Ganama dha'uuf hin deemaa. Hadda malee boru yaaddu haga salphaatte gatteettu itti dhiisa haa mirqaantu. Ahbaashi wanti yahuda sammuttuudha. Ahbaashi wanti yahuda sammuttuudha. Itti himaan hin dhageettu birrii malee rabbiin beettu hawwitullee haga qaaruun hin duroomtu haga hongoofte dachaatu itti dhiisa haa arreettu. Ahbaashi boordo yahuda qalbii duuda. Ahbaashi boordo yahuda qalbii duuda. Itti himaan hin fudhattu taayitaa malee diin hin feetu kajeeltullee haga fir'aawni hin shuumamtu haga xiqqaatte of nyaattu ima obsa haa utaaltu. Ahbaashi ulee yahuda gurra duuda. Ahbaashi ulee yahuda gurra duuda. Haqa rabbii hin hubattu itti manii hin fudhattu ofittillee waa hin beektu of dhaattullee wallaahi eessa hin geettu haga jibbaamte uf beektu takki duutee qabri seentuuf ima eegna haa burraaqtu haga jibbaamte uf beektu takki duutee qabri seentuuf ima eegna haa burraaqtu. Fedhiin qaruun maraache ahmadaalee jallataani. Fedhiin qaruun maraache ahmadaalee jallataani. Birriif jedhee yoo dubbadhe na kolfanii saalfannaani. Amantiidhaaf deema jedha kan akka ofii argannaani. Beekan duraa biraa galee hatti isaa mudhannaani. Beekan duraa biraa galee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jirra jirtu obboleeyyan keenya kan toora kanaan nu hordofaa jirtan hundummaan keessanuu baga jiraattan, bakka jirtanii nageenyi rabbii isin irratti haa jiraatu jechaa, inshaallah sagantaa teenyaa tan guyyaa irraa qabannee dhiyaannee tarkamna. Inshaallah hanga dhuma sagantaa teenyaatti kan wajjin turtan abdii qabna. Har'a sagantaa gaafii fi deebii akka duritti osoo hin taane bifaariyaan qabannee dhiyaannee jirra. Duratti barreesseetiin sheeka gaafadha. Gaafilee toora garee oomishtoota abdii biyyaarraa garee gaafii fi deebii obboleeyyan keenya kadiiraa biraan nu qabde sagaluma isaaniitiin inshaallahu ta'ala itti bannee sagalee isaanii ustaazni dhageeffatanii deebisaa irratti isiniif laatan. Har'a gaafiin duraaniitis hedduun nu bira jira waan ta'eef osoo barreessuu hin dhaqqabin sagalee dhageeffadhee sagaleen dila sin hammaattu jechuun ni isin dheerattu, hanguma namarraa galu qofa waan ta'eef hin barreessinuu, tan akkuma isaan ergan kana dhiyeessinennee murannee inshaallahu ta'ala akkasitti dhufnee jirra. Kanaafuu hanga dhuma The Bluetooth device is ready to pair. Gaafii teenyaa ceena inshaallah. Bluetooth device is connected successfully. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله جزاكم الله خير جزاء لأدى إنا إن شاء الله وربي سبحانه وتعالى نبيس سرا وان بين الرا إن شاء الله وان قرتي أبليين كنيا ديبرا إن شاء الله ديبي سوداف قبيدا. جزاكم الله خير جزاء لأدى سنلين. Gaafii kaleessa karaa dhiibnee biraa deemuu takka ni yaadatta. Namni tokko yoo dirqamee zinaan itti dalagamte akkamiin ilaalamaa waan jiru obboleeyyan keenya kaleessa gaafatanii turan. Gaafii sana osoo hin deebisin kaleessa addaan baane nutti qaamanii mee irra deebi'a gaafii san sirriitti arra beektaa. Keessaa biyyoota tokko tokko keessatti akkuma harkaadhaa jirru dubartii manatti itti seenanii qabeenya sii saamanii isii itti fayyadamanii akka harkanitti akka waan dubartiin tun namarraa hin dhalatiniitti gocha suukannee isaa irra raawwachaa jirti dhiirtii hedduun naannoo garii keessatti, keessaa biyyoota garii keessatti jechuudha. Akkuma dhiyeenya kana feesbuukaa fi toora intarneetaa kana hundaa gurgureessaa wanni jiru dhiira nama manatti itti seentee zinaatti daleeydee qabeenya nama sanii saamanii hatta hanga namni san du'aaf dhiyaatu takka hanganii biraa deeman nama hedduu ta'anii itti dhaqanii jechuudha. Kun alee ejjeerraa egaa kaan ol seeneeti zinaatti dalaga. Dubartiidhaaf nan qabdu. Firraa dhorkuudhaaf dandeettii hin qabdu. Niin iyyaaf afaan qaban. Waan ajaa'ibaatu dubartoota irra dalagamu jira. Mee waan kana wajji wal qabsiisee inshaallah irraa dubbadha hanga tokko. إخواني، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا قبل كل شيء دوبا إخواني، wanni beekuu qabnu sodaan rabbii jiraachuu. Namni kun wallaalummaarraa nama kana niis saamee niis gudeeduun tun, ikhwaanii, shari'aa islaamaa keessa hin jirtu. Horii namaa saamuunis diin gartee shari'aa islaamaa keessatti haraami, mamnu'a. Akkasumatti qabii dubartii tana gartee gudeeduun. Zamana Rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi intaloo gartee odoo isiin masgiidaa deemtu, masgiida deemtu jechuu, odoo isiin masgiida deemtu kara qabee gartee ka gudeete jira jechuu. Tanaaf dubartiin tun gartee kophaa deemuun tun hedduu khaxaraa jechuu, yaa ikhwaanii, halaaka. Tanaaf dubartiin takka duuba gartee odoo kophaa mana jirtu namni kun itti seenee yoo ka gudeedu taate, isii maaltu irra jira? Maaliif naan dirqamtuudha, isiin gartee dirqiidhaan wajji rafanii jechuu, dirqiidhaan gudeeduudha tun. Isii maaltu irra jira? Humaa irra hin jiru. Miskiina ta gartee zinaatti godhuun feene, ta gurbaa kana dubbiftee hin yaammatin, manatti itti seenanii gartee yoo badiitti dalagan yookaan kara qabanii yoo badiitti dalagan, namticha badiitti dalage malee isii humaa irra hin jiru, ikhwaanii. Tanaafuu duuba gartee namni yeroo ammaan tanaa zamanni kun zamana halaakaati, zamana fitinaati, zamana fitinaati. Zamana fitinaa kana duuba namni gartee khaasatan dargaggeessa keenyaas, shamarran keenyaas, dhiiroo, diin kana baradhaa, gara gartee islaamummaa tanaas deebi'aa, diin keessan baradhaa. Namni kun wallaalummaa irraa waan hin taane godha. Biyyaa bahuus akka fedhetti horii oli qabachuudhaaf akka fedhan nama fedhe saamee, akka fedhan dubartii fedhanis gudeedanii akka fedhan ta'uun tun ilaa yoom akka feete taata? Qabrii tana eenyuu si hojjiseena? Namni si hojjiseenu hin jiru, halaakaa jechuudha. Tanaaf namni gartee horii namaa nyaate, ayyuma lahmin nabata bilharaam fannaaru awlaa biha. Qaamuma fedhe ka gartee haraam namaatiin nama saamuun, horii namaa nyaachuun akka fedhe ta'u, ibiddaa haqatti qabame. Horii namaa kan akkam gootee deebi? Akkam gootee galchita? Akkam gootee firraa baafta? Haqni namaa maadha? Rabbiin dilii cufa siif dhiisa, ta haqa namaa immoo siin dhiisu. As deebii zinaa godhuu tan, zinaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa taqrabu zinaa jee, zinaa ittiin kalaawinaa jee, ittiin dhiyaatinaa. Zinaan halaaka, ikhwaanii. Nama hedduu, jireenya nama hedduu balleessitee jechuun Rabbi nu haa tiisu. Tanaafuu gartee dubartiinis nuti dubartii teenyaa waan dhaamnu, manallee gartee dubartii hedduu wajji kireeffadhaa malee mana kophaan kireeffatina. Kophaa deemuu tanallee dhiisaa, dhiiroo. Wanni kun halaakaa jechuu akkasi. Jazaakallah. Beektaa sheekha, wannummaan girgirii uumee gaafii egaa durirraa gaafatamu jirru keessaa illee irra baay'inaan akkuma beekamu waa'ee zinaati. Wal akkana goonee nikaa wal godhanne, nikaan keenya ni ta'a, akkanaa fi kana taane, akkana taane, baqa wooma zinaa kanaa jechuudha wanni baay'inaan. Ammas bultiin akkaan diigamu jiru toorreen jirtu toorree zinaa godhee walitti dhufuu kana. Namni kun wal dirquun haa ta'uu, nageenyaan haa ta'uu, waan kana akka waan laafu takka ilaalee namni kun numaa ka dirqame kun ni dirqameehu, kun ni dirqameehu, kan dirqamin illee waan kana dubartii illee ni barbaaddi, ta Rabbiin raamata godheef yoo taate malee, inni illeen akkasuma ni barbaada. Sheeyxaanni jidduu tana maal godha? Walitti isaan harkisa. Isa isi bareechuu, isi isa bareechuu, kun dalagaa isaati, dalagaa sheeyxaanaati jechuu. Muraada sheeyxaanaa san guutuu fi irratti obboleeyyan keenyaas bobbahanii waan kana numaa akka waan laafuu takka ilaalanii, booda wal fuuna, haa wajjin jiraannu, hanga ammaa wajjin jiraannee booda nikaa wal hidhannu, baqa waan kanaan dachii Rabbi balleeysanii. Intala takka bar yoo warrilleen si dhorkate, ta biraa ta warri sii kennuu jira, firraa dhiiftee ta warri sii kennu san laallachuullee numa jirti. Kanalleen osoo numa jiruu namni warra isaanii na didee, yooniin gartee itti ida'amee maarree godhee, akkana godhee, akkas godhe, nan didan, naaf kennan. Waan akkanaa kanaan namni zinaa dalaguu, yaa obboleessu, bar addunyaan arra intaltii tana yoo si didan, ta biraa hedduu jira, ta tanarra bareedduu, tanarra beekumsa qabdu, ta qabeenyallee qabdu, yoo waan irraa jaalatteef qabaatte. Isii tana si didanii mi ta akkasii deemtee laallachuu dandeessa. Arra ammoo sababaa isii na didan, eega na didan ittiin dalagattee badiitti dalaguudhaatiin, ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif uumee jannata keessa sii jirtu, ta hattaa yoo jaartiin addunyaa tun si hiraarsisellee, narraan hiraarsin, na bira dhufuuf ta'a, akkana akkana jettee sirraa wannettu huuraleeynii saniif hongeessu jirta. Akkasuma rizqii Rabbiin asirra sii kennullee, ta isiirra bareedu ta Rabbiin sii qoodullee if dhoorkitee, ta asii tana mee dhabii, jaartiidhaa qulqullaa jiraadhu, duwwaallee jiraadhu kophaatee, ta akhiraa sammee akkam ta'u teessa? Kophaatee qabrii seenta, isiin asitti hafti. Wanni ati jaalattu hundi si jala hafti, qabeenyaa, jaartii, ilmaanii, wanni hundi ni hafti. Qabrii fuuldura keenya jira. Gana kophaa qabrii teenya seennee hojii teenya hundarraahuu gaafatamuudhaaf teenya. Hundi keenyaa kitaaba barreessu jirra. Kitaaba barreessu jirru kana toltuu haa ta'u, hamtuu haa ta'u, wanni nuti barreessine nurra qaraamuu teessinumaa qara'u taaf irratti badii teenya hundaa'u. Dhaabbata keenya ka fuulduree Rabbii dhaabbachuu teenyu, ka qabrii keessa kophaa teenya gaafatamuudhaa teenyu, ka ganaa siraat gubbaa dabruu teenyu, kana hunda yaadannee zinaa tanarraa, obboleeyyan kiyya, haa qabnu. Shamarran keenya, yoo gartee namni tokko zinaa isinit dalaguuf hayyama waan akkana kanaa isin gaafate, ittiin dhiyaatinaa. Rabbiin baditti sagaggaalummaa ittiin dhiyaatinaa ji'u. Jechi haasoyni kunilleen zinaaf karaa mijjeessa. Akkasumatti ijaan wal lallaaluun kunilleen zinaaf karaa mijjeessa. Wahuma gartee asbaaba zinaa namatti taatee achi si geessitu hundaa ittiin dhiyaatin jechuu. Kanaaf Rabbii keenya sodaannee zinaa tana halaala dheessuu qabna. Obboleessa keenya tokkootu waa'ee zinaa kana qofa kophaatti guyyaa tokko sagantaa irraa baafadhaa, irraa haasoo qabdan jee. Inshaallah irraa haasofna. Warreen gartee zinaa wali godhanii ni kaa wali ni kaan keessa ni ta'a jechaanii ooluun tun daranuu isaan zinaa keessa fageessu jirtii jee. Mee guyyaa tokko dinniina uuma zinaa kana qofa irraa godhaati irraa haasawaa jee. Inshaallah waa'ee zinaa irraa haasofne wannee kophaa isii muhaadaraa biraa barbaaddi. Kanaaf karaa sagantaa teenya taarraatti walumaanuu ceenaa rabbii keenyaan taate. Obboleeyyan keenya ka dhiiraa obboleeyti qabdan, haadha qabdan, dubartiin haboo teeysanii, obboleeytii teeysanii, intala teeysanii, adaadaa teeysanii waa hedduu takka isinii taati. Akkuma obboleeytii tee, haadha tee, haboo tee, adaadaa teetitti yoo wanni kun hojjatame hin jaalanne, intala namaatti illee mataa keetiif hojjachuurraa if qusachuutu sirraa barbaachisa. Warra Rabbi sodaatu Rabbi nu haa godhu jechaa inshaallah kara gaafii teenyaa deemna. Akkuma jenne gaafii teenyarraa sagaluma obboleeyyan keenyaatiin dhageeffatee sheeynaa deebisuuf jennee jirra. Nu hordofaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Garee oomishtoota abdii biyyaa, garee gaafii, nagaaf rahmani rabbii isin irratti haa jiraatu. Gaafiin kiyya, miciyyoo takkaan wal jaalannee turre. Miciyyoo san nikaaha wal godhannaa jennee waadaa waliif seenne. Osomaa nikaaha kana wal hin godhatin qunnamtiin saalaa anaa fi isii jidduutti adeemsifame. Erga qunnamtiin saalaa kun naaf isii jidduutti adeemsifame booda, anis isiinis maatiin keenyas akka nikaaha wal godhannu fedha waan qabaniif, waan kana dilii kana diliin guddaan waan nurra jiruuf, nikaahaan dura qunnamtii saalaa dalaynee waan jirruuf, ammaaf nikaaha wal godhachuu waan barbaannuuf, nikeenni keenna kun ni taha moo hin tahu? Ayyee sheekha, maal jettanii mee? Ikhwaani, duba wanni gartee irraa dubbachuu jirulleen tana. Zamana kana wa min alajaa'ib, dhiirtilleen baasa fidde dubartii tana ni janajjanan ni dubbisan. Biyya fedhe haa jiraatu, fedhe Afrikaa haa jiraatu, fedhe biyya alaa haa jiraatu, dubartii tana koottu mee wal agarraa, har'a mana kiyya koottu, nikaa nu godhuufis gartee manguddoon hin ergaa, koottu ja'an. Koottuu ja'an, naafetillee wal arguu qabnaa, wal laallachuu qabnaa. Badiinsi dalagan ja'u ni beeka. Koottuu wal laallannaa. Eeysa yaammataa? Mana isaa yaammata. Ikhwaanii, billaa aleekum, laala, mana isaa yaammatee intala tana wayta inni badiitti dalagee intala dubraa takka ta mana isaatti dhufteef, ka intala gartee khalwaa waliin bahe, tokkoon keeysan dubartii irratti ol hin seenin, laa yakhluwanna arrajulu biimra'atin illaa wa ma'aha zu mahramin jee Rasulli salawaatu rabbi wasalaamu aleyh. Dhiiroo, khalwaa wajjin bayina, wajji kophaan taa'ina, ruumii takka keeysa waliin hin taa'ina. Eenyu ka ja'u? Rasuula salawaatu rabbi wasalaamu aleyh. Maaliif jennaan ni beeka, ni beeka. Wa min alajaa'ib, haati gariilleen ganda gartee haati jirtu yoo inni dhufee, Nuuriya ammaa faate, kottu kun olaal, qaadimaan kee dhufe, mana xiqqaa isa wajji seenaa, shuuf. Yoo mana guddaa, manni tokko qofa yoo ta'e, ollatti irraa deeman fi. Ollatti irraa deeman. Ganda ollaatti deeman. Na'am, kun olaal dubbiin ani fidu gartee ni beekta, quba qabdaa mita kanaatan. Tana qaceelotti. Akkasi ollaarraa dheqaniiti, haati ollaarraa dheeyxee, ayyu ummiin haadha tun, haadha akkami dhiiroo? Dayyuusa jedhanii takana. Dayyuusa gartee humaan beeyne. Haadha kullu min aljahl, wallaalummaa. Diin rabbii barachuu. Wallaalummaadha, wallaalummaa gartee amaarri ummata dhaalchise. Aadaa kabiisa gartee amaara jala guddatanii deebi'anii ilmoo isii, intalasii ta dubraa, gurbaa dardaraatiif ruumii takka keessa dhiiftee fi deemti. Oduma ja'uu guyyaa duraa dubbisee, guyyaa lamadaa oduma ja'uu miciyyoon ulfooyti. Achi u'uu jaanii nikaa godhan. Billaa aleekum, tuni akkasi. Tun ta haati ganda bira jirtu. Wa ammaa ta Suudii jirtu, ta Ameerikaa jirtu, ta Awurooppaa jirtu, ta Kanaadaa fi maarra jirtu hin gaafatin gaa. Awurooppaa irraa Kaanaadaatti bira yaamee, mee hoggaa wal arkuu qabnaa, odoo nikaan godhanne scientific proof jedhaniiti wal arkuu qabnaa, check wal godhuu qabnaa. Subhaanallah, وهذا إنا لله وإنا إليه راجعون. إذن يا إخواني، وهذا تني تربي سبحانه وتعالى ولا تقربوا الزنا جي، زنات كلاونا، بديت دلقنا، انت لدنا بديت دلقنا. جالت ورساني دقي نخاسي قرني هنگا نخاسي قرني ما ايه. Didanillee maaliif irraa dhiise? Dachiin rabbi bal'oo. Didan dhiisee tabiraa fuudha. Dachii maaf irra keessa dachiin bal'oo. وهذا هو. إذن دوبا يا إخواني، أما نمني كن بدي تدلقي، الزاني لا ينكه إلا زانية، ولهذا تناف علماء الدر والكلافا. نمني تكو خغرتي زنا قده، تنما زنا قده فود. Nama zinaa wali godhe abadan gartee nikaa walitti hin godhanii, adda ari'an. Adda ari'an. Irra wal dhabde ulamaa'in. Abadan nikaan hin ta'u. Gariin immoo yoo toobatanii baatii waa xiqqoo gartee toobatanii onni jaan nikaan ni godhama. Idan duuba yaa ikhwaanii, wanni kun alaakaa dargaggeessa keenyaas shamarran keenyaas dhiiroo yoo nyaanne akkana godhu taate maan soomanne? Akkasi soomanuu qaban. Hanga gartee yookaan miciyoo tana gaafatee bar waan siin jedhu bar ka gartee kunoo ka boru nikaa godhuufi deemanii inni arra mana yaammata. Yaa shamarran keenya. Yoo fedhe naan taate naan taane jedhan. Yaa dubra keenya, fittiin taphatinaa. Itti taphatee. Eeti taphatee naan ta'a silaa isa taphannaan bar dubrummaa irraa fudhannaan khalaas dhiisee deemu hedduu bashbash jechuudha. Idan duuba nuti ilaamma namni nuti komannu daran shamarran keenya warra gartee if xiqqeessu. Abbaan ifdheef hin danda'amu. Ee, abbaan if dheef hin danda'amu. Lannahu shamarran keenya kabajaa isii eeggachuu qabdi, kabajaa warra isaanii illee eeguu qabdi. Kuni ka dhiiraa gartee sigalee maraate waan san bikkaan ge'u malee hin dhiisu, jalaa nafu. Yoo jaalatte atilleen qiyaasa lakkii warra keenya dhaqii nikaa godhadhu, gizee ati nikaa na godhattee mana kee dhufa maan jenneen. Maan jenneen badii walitti dalaganii. Idan duuba wanni kun haraami, mamnuu'a. Zinaa wali godhuun haraami. Zinaan min alkabaa'ir, dilii gurguddoo irraa. Walaa taqrabu zinaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walaa taqrabu zinaa jee malee walaa taznuu hin jenne. Ittiin dhiyaatina, asbaaba zinaa ittiin kalaawinaadha. Tanaafuu duuba gartee namni kun toobatee, eega toobatan booda miciyyoolleen gartee dhiin itti dhufuu eega beekan booda ilmoo yoo itti nafin yoo toobatanii gama Rabbii deebi'an ni kaan ni godhama. Sanii alatti immoo amriin tun khaxara hedduu gartee nu yaachiftee jirti. Wannummaan gartee namni gaafatulleen irra guddaan tana. Ikhwaanii billah alaikum. Nikaan akkanatti hidhatanillee nikaa dilas wallahi sabatee ragga'ee jiraatu miti. Namni alatti wal shakke, namni lafa wal shakke muka wajjin koruu jedhanii. Isaan duruu bar wal shakkanii. Isiillee ni shakkitii walii wal Isiillee inni fuudhanis. gabbaanaan ni shakkitii, innillee Akkas, isiin innillee gabbaanaan ni ni shakka, bultiin isaanii guuta bultiin Akkas. mi'ooftuu urgooytuun taatu. Akkas. Kanaaf waan kanarraa fagaatee namni karaa halaaliin Akkuma ana godhe kana ta biraallee godhaa jetti isiilleen. Yoo inni gabbee ala bulee ta biraati hojii buletti. Innillee yoo ala bulee ka biraan nagatti ijaa waliin amanan jechuudha. Bakka. Bultiin isaanii yaa'ii qaba. Eessa wal amanan? Wal amanuun eessa jira? Namni karuma halaaliin yoo walitti dhufee bultiin fiilleen bultii sirantuu bareedduu taati. Rabbi keenyaa sodaannu, jammata dhiiraa akkasumas jammaanii dhalaa. Dubartoonni obboleettiiwwan keenyaa dhiira ofitti hin dheessinaa, waan zinatti isin dheessu ittumaa hin dhiyaatina. Inshaa Allah kara gaaffii itti aantuu ceena. Rahim alhamdulillah rabbil alamin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleewwan kiyya qaalii fi gaggaariiwwan, Rabbiin jazaa isin yaadee, barakallahu fiikum. Yaadni kiyya gaafii osoo hin ta'in dhiifama. Gaafii asiin dura gaafadhee ture jechuun jidduun gareen na baatee jennaan left keessaa qabadhee amma itti na deebisaa dheen itti na deebi. Namni obboleeyyan keenya Fatihaa fi Tamiimaan faalleen asirra ni jiranii se'a. Hayyee, obboleessi keenya kun gaafii dhiyoo tana dabraa jirtu garee keessaa beetiin ture naan geenye. Naaf ergaa jechaa jira. Gaafii dhiyoo tanaa taniidhaan sagalee deebisee isiniif erge isin bira jiraattee nama kana ergaaf. Sagalee isaa dhageeffattanii jirtan akka yaadatte inshaallah. Kana nama gaafii gaafatu ceena, inni gaafii dhiyoo tana gaafatamte deebisa audio na ergaachaa jira. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Gaafiin kiyya, namicha yoo imaama ta'ee salaachisee waa dagate, wayita dagate sanitti subhaanallah jedhanii yaadachiisanii waan san deeffate jechuu in guuttate akka dagateen hin hafne, eegasii sujuudu sahwiin isa barbaachisa moo? Hayyee, sheekha dhageessanii. Obboleessi keenya waan jiru, namni tokko gartee imaama ta'ee uummata salaachisu jira. Imaamni wayii irraanfatee, gizee wanni waa irraanfate subhaanallah jaaniini waan irraanfate san ni yaadate, ni guutee jechuudha. Namni kun subhaana rabbil aalaallee yoo dagate, Allahu akbariillee irraanfatee if keessatti yoo kaja'u taate kasi bu'u jira imaamni. Yookaan attaayyaatu gartee dagataa, attaayyaatu gartee duraa lameen ka duraa jechuudha. Tanaafuu waan dagateen sujuudu sahwiidhaan maayii irratti godhaa jechuudha. Sujuudu sahwii yoo arkaana gartee hin dhiisin, yoo arkaana dhiise laabudda sujuudu sahwiin bikka irraa. Amma isaa attayyaatu hin taa'in ol ka'u deema. Subhaanallah innaan gad deebi'e. Gad deebi'ee eega kee gad deebi'e. Eeguma ol diriiree jechuun ka'uudhaaf waa xiqqoo hafteef gad deebi'ee nama san sujuudu sahwiin irra ni jira, waan san hin balleessine gad deebi'ee guute. Yoo gartee isa Allah akbar jechuu deemu jidduma tanatti subhaanallah jedhanii achuma gad deebi'e malee eega qad jee subhaanallah jechuun hin jirtu. Eega qad jee jaluma kaan. Eega qad jee jaluma ka'u. Ka gad deebi'u jira bar gariin kan beekne. Hin ta'u, irraa dubbata Gad Albaanii. deebi'ee sujuudu sahwiin sujuuda ammas deebi'ee ka gadis deebi'e. Akkas. Dagate silaa waan balleessin inni amma fakkeenyaaf. Hayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hortuun garee guruppii kana jalatti argamtu nama hundi keessanuu baga Rabbii yoganaa isin gahe. Gaafiin gaafachuu barbaade azaana tokko yoo fuulletti dhaga'anii kan naquu hin dandeenye ta'ee irra guddaa namni Suudi Arabiyaa keessa jiru iqaamumaan salaataa. Laazim azaanatanii salaachuu qabu immoo yoo iqaamaa jiranii salaatan maal qaba kan jedhu. Kana Azaanni yoo gartee masgiinni biraa ka azaanu taate irra guddaan iqaamumaan salaataa biyya Suudiitis haa ta'u bikka gartee azaana dhageessu jechuudha. Azaana yoo dhageesse azaana jalaa jettaa yoo mana jiraattee manatti gartee iqaamaa masgiida dhaqan dhiirti masgiida dhayti yoo gartee nama dhukkubsatee akkana akkana akkanaa kun iqaammatee salaatuu ni danda'a jechuudha. Akkasi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wartuun garee guruppii kana jalatti argamtan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaaffiin ani qabu gaaffiin koo ani biyya amma biyyin jiraadhu biyya Awurooppaadha. Isuma immoo hojii tokkon hojjedha hojiin addunaa hojjedhutu jira. Hojii kana kan bulchiinsa katamaati. Bulchiinsi katamaa alaa fi inni waan naani birrii sa'a tokko birrii 8 naa kaffala. Hojii kana birrii 8n hojii jedhee isa itti aanaa isaatti hima. Inni itti aanaa isaatii immoo birrii 4 4n akkan hojjedhu 4 ofii fudhatee 4 na hojjisiisa. Hojiin kun immoo baay'ee hojii hammaataadha. Gaatii qorraa keessaa baay'ee qorran diilallaa lafisa waan ta'eef ariifadheen hojjedhee fixa hojii kana. Sa'a tokkotti fixa. Sa'a tokko jechuun birrii 4. Birrii 4 kanaan nan awwaaxxa jechuudha. Hojiin akka kanaa amma sa'a tokkotti hojjetamu birrii 30 birrii meeqa fa'aa kaffalama iddoo biraatti. Amma gaa iddoo kanaaf jedhee nan hojii sa'aatii 2 3 hojjedhe jedheetanii tirfii rigadhe birrii 12 fudhadha. Sa'aatii hatee jechuudha. Sa'aatii 2 tuni jedhee rigadhe sa'aatii 3 hojjedhee birrii dhaqee fudhadha. Ayyee birrii sa'aa tirfiin hojjedhe jee birrii irraa fudhachuun kun akkamiin ilaalamaadha? Birriin ammas ta namaatii miti, ta dhuunfaatii miti, ta bulchiinsa magaalaati. Tirfiin hojjedha jee irraa fudhata. Sa'a takka yoo hojjete ariifadheetiin dafee hojii san fixee isaaniin sa'a 3 hojjedhe akkas jedhanii maallaqa irraa fudhaa jee tirfii. Warri asirra jirtan kun share godhaa irra mata duree irratti hin katabne namni hedduu wanna jechuutti hin jiru share godhaa fi obboleeyyan keessan. Namni tokko gartee sa'a takka hojjetee sa'a takkittii san gartee yuuroo 4 yoo izaabeef 8 yuuroo 8n sii kanna jee 4 izaabee 4 fi fudhata kun 8n daleessa jee inni immoo sa'a takkitti dafee fixeeti bikka biraa jechuudha. Bikka biraadhaa. Jechuun achuma dalagee sanuma dalagee sa'a takkitti inni sa'a 2 sa'a 3 dalagee jee fudhata. Adaalaa yajuusa haraami dhorka. Ka fedhe haa ta'u, ka fedhe haa ta'u, ka mootummaa haa ta'u, abbaa fedhe haa ta'u. Horii kaafiraa yoo gartee karaan itti halaal sii ta'u boojuu qofa. Horii mootummaati jaanii nyaachuun hin jirtu. Horii mootummaa kana haraamitti hin beeknu beektan. Akkas. Laa yajuus. Hayyee gaafii itti aantu ceena. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gaafiin qaba gaafiin kiyya. Ani biyya Arabaa kanaan jiraadha obboleettiin tiyya takka illeen akkasuma biyya Arabaa kana jiraatti. Gara Yaman sanitti heerumtee jirti. Nutillee nikaan goone ani nikaan goone abbaan kiyya nikaan goone namuma fira wayii nikaa godhe. Saniin duba ilmaan lama achiin walii dhalanii jirti. Yamanitti biraa dhuftee jirti isa amma Suudii jirti isiin. Kanaaf asitti niin heeruma gaafas isin nikaan hin goone nikaa hin qabu ani nikaa na godhi jetti ka biraatiif. Gaafas nikaan akka godhame godhame. Amma isarraa waraqaa fudhadhu jennaan diddee jirti asumaaniin heeruma eega nikaa na godhu didde siif badiin na baase jetti. Mee wanni kun akkamiin ilaalama sheekha mee furmaata naatti. Wallaahi ikhwaanii mushkilaa guddoodha rakkoo ajaa'ibaati. Dubartiin tun gizee biyyaa baate akka feete ta'uun tun tokkoffaa isiirra rakkoo fida. Warra isaanii biraa gizee deeman biyya Arabaa ta'u biyya alaatti ta'u biqoo fedhe haa ta'u akka fedhan ta'anii ka fedhan gartee yoo jaalatan sheektichuma tokko kabiira tokko gartee fedhu nama firaati jedhanii qabdee ka abbatti hin himne ka obboleessatti hin himne laa nikaa illaa biwaliyyin nikaan hin jiru waliyyii malee takka sani shubaha wallaalummaan namni kun deebi'ee jechuudha. Kabiira tokko gartee goossanii Kabiirallee dogongorsiisan. Kabiirallee dogongorsiisan. Kabiirnis ka ajaa'ibaati dogongora ofirraa laalu. Akkas kun nama firaati jaanii gartee makodhee ni katti beekan isiillee ni kabbeeti. Deebitee kabiraa jaalattee jechuun san ka ilmoo irraa dhaltee ilmoo irraa qabdu ilmoo deeyiseefii jirtu. Kabiraa jaalattee obboleessaan ni kaana godhi yoo nan goone san duraanuu ni kaan qabu. Sagalee yoo diddee siitu gartee badin na baaseen wahaada amrii gartee baaxila hedduu garaa nama nyaataati. Wallaalummaan tun akka malee uummata godhu jirti. Uummanni kun taatu baradhaa yoo jaaniin nama dhagaya. Obboleessi nikaa duraa san dura firraa hiike yoon jeen firraan hiitu yoo na nikaa godhu baatte badii siin na baaseetti isni immoo ni didu jiru nikaa namaa qabdi didu jiru. Naam. Nikaa san waliyyiin hin goone. Dhuga nikaan san waliyyiin hin goone immoo akka wanniitti nikaa gartee shubhiidhaa akka gartee wanniiti. Numa jiraanne. Numa jira. Akka isin jettu kanaa miti. Maaliif ennaani akkitti jiru silaa nikaan baaxila. Haa ta'u immoo wallaalummaan wanni kun hidhame. Wanni kun hidhame. Kanaafuu amrii gartee hedduu garaa nama nyaataati. Wanni kun. Dura san firraa qulqulleessuu qabdi jechuudha kulleen. San gartee kiyyaanii akkuma teettu na hiiki jechuun. Maaliif akka barbaadanis amriin gartee nu dhibdee ikhwaani. Gara nama nyaata. Gaafii itti aantu ceena. Warahmatullahi wabarakatuh. Jirtanii nagaa. Gaafiin ani qabu na fakkeenyaaf biyyoota Arabaa kana keessatti jechuudha. Haga ilaalee argetti uummanni sila amantaan Islaamaa akka an dhageetti illee walitti maxxanee kiyyoon walitti maxxanee salaatuu qaba saffaa keessatti jechuudha. Uummanni biyya Arabaa jiran kun martuu ardii Eeshiyaa warra ta'e martuuyyuu namarraa fagaatan. Taakkuu takka takka faa namarraa fagaatan. Hukmiin shari'aa mee maal jetti waa'ee kana irratti? Salaanni akkasii sun ni baqqa'a moo hin baqqa'u? Gaafin kiyya. Salaata adda fagaatanii salaatanii. Ayyee obboleessi keenya waan jedhu miila gartee biyya Arabaa tanatti yoo arke masgiida bakkaan salaatutti miila adda gartee fageessaniiti dhadhaabbatan. Miila walitti maxxansanii. Mee dubbiin tun gartee ani gartee shari'aa Islaamaatti yoo arke miila waliin maxxansaadha. Mee dubbiin tun akkamii uummanni walitti maxxansine kun? Ikhwaan irra guddaa namni kun wallaalummaa irraa jahlii irraa mazhabaa jala deeman. Mazhaba gartee Abu Haniifaa ka gartee miila walitti maxxansinaa jedhu. Rasuulli Islaami alqadamu bilqadam jee. Miila waliin maxxansaa, ceekuu waliin maxxansaa, diriiraa wal qixxeessaa. Miila waliin maxxansaa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Miilli waliin maxxanuu qaba. Miilli walitti maxxanuu qaba. Idan duuba warra kana salaatu kana itti maxxansitu itti jala siiste sirraa jala kisika. Irra guddaa gartee karaa Paakistaan karaa Hindii kun hedduu azaa nama godha. Adaree illee sana nama dheessite. Akkasi. Kanaafuu uummanni kun gartee jahlii guddoo wallaalummaa ulamaa ussuu ulamaa'ii isaanii ta sheekottii isaanii ta humaan beeyneef fatwaa tana godhaaf. Fatwaa tana godhaaf waliin maxxansuun hin jiru jedhanii amma gartee mazaaba qabatanii jechuudha. Kanaafuu ati hanga dandeessu waliin maxxansii shari'aa waliin maxxansu takka tana. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alee fatakhtalifu quluubukum jee. Qalbiin teessan wal dhabdi jee. Aalama muslimaa kana wannummaan qalbii adda adda godheeyu tokkoffaan dhukkuba kana. Silaa salaanni jammaa nama tokkoomsa. Nama tokkoomsa. Salaanni jammaa nama tokkoomsa. Isaan immoo miila adda akkas adda fagaachuu. Sheekh Muhammad Walloon irraa dubbata Zakhiiraa keessatti. Wannummaan Albaanii illee irraa dubbata. Wannummaan aalama Islaamaa tokkummaa dhoorkee miila isaan adda banan kana. Maaliif annaan fatakhtalifa quluubukum jee Rasuulli Islaami qalbiin teessa wal dhabdi wal jibban. Aalama muslimaa akkana wal jibbu laalati. Masgiida tokko hojii salaatan harkaa waliin fedhan. Maali kun rakkoon miila waliin maxxansuu dhabu dhukkuba ajaa'ibaati. Rasuulli himeeti dalaguutti hin jiran. Akkas. Rabbi rahmata nuuf haa godhu. Salaata keessatti walii maxxansumoonni jiru adda fafagaachuun agarree namumaa gaffite malee. Hayyee gaaffii itti aantu ceena. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya gaafin kiyya horiin nama farshoo dhugu biyya dalagattee argattu akkamiin ilaalama haraami moo halaalinnaa qaba? Hayyee. Obboleessi keenya kun waan jiru horii nama gartee farshoo dalaguu mana farshoo dalaguu takka manuma gartee farshoo guutuma farshoodha. Amma supermarket keessa gartee farshoonis gurguramu foon poorkii gurguramu ka keessatti gartee wanni biraallee gurguramu. Akkam wanni kun takkaffaa yaa ikhwaanii horiin farshoodha. Wanni farshoon rumii gartee mana farshoo qoftiin keessa gurguramu gurguruun haraami maallaqni farshoolleen haraami takka. Ani dhuguutii dalageetiin furadhaa maallaqiyyaan fudhadhaa maaliin irra kaayadhee ka jedhu jira. Warra akkasii jira. Warra akkasii jira. Ani maa irra kaayadhee wayiin dhugaayyan. Sigalee ani hin dhugu. Sigalee. Innama alkhamru wal maysiru maali wanta tokko maal jessa rijsun fajtanibu alayhi tokko Fajtanibu. Irraa fagaadhaa jee warra tuuboodhaan halaala irraa harkisee dhuguu jira jedhanii beektaa. Tuuboon halaala irraa harkisee. Ittiin dhiyaatinaa jira. Akkas. Fagaadhaan mara koon qabu. Akkas. Tanaafuu duuba wanni kun alaaf waan hedduu badaadhaa jechuudha. Haraami laa yajuus takka sani. Talamadaa supermarket wanni biraatis keessa gurguramaa. Farshoon ni gurguramti, foon poorkii ni gurguramaa. Kanallee supermarket akkanaa dalaguun haraami. Maallaqni farshoo rabbiin waan takka wayita haraam godhe maallaqallee haraam godhee jira. Maallaqni farshoo haraami. Eeggadhu obboleessa keenya. Laa yajuus. Maashaa Allah. Hayyee gaaffii itti aantu ceena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin kiyya anis gaafiidhaan qaba. Obboleeyyan kiyya gaafii naa deebisaadha. Waa'ee tasiyaarraa naa deebisaadha. Tasiyaan tun shari'atti ni jirti moo hin jirtuu? Taa'anii aadaa godhatanii guyyaa sadi taa'uun kun ni jira moo hin jiruu? San naa deebisaa mee gaa gama ustaaza keenya achi naa dabarsaadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair jazaa. Amrii taaziyaati. Taaziyaa wayita namni namarraa du'e guyya 3 ol guyya 3 jirti tajettu. Aslan taaziyaan namni wayita sirraa du'e deemtee awwaaltaa. Deemtee awwaalta. Rasuul al-Islaami gaafa Jaabir Jaafar ibn Abi Xaalib du'e, "Isna'u li aali Jaafar xa'aaman" jee. Nyaata godhaa. Nyaata godhanii itti fidan. Nyaata godhanii itti fidan. Taaziyaan takka gartee warra keenyaatti sharaa dhaabanii torbaan tokko, torbaan lama, guyya meeqa ta'an kun hin jirtu. Adaan lam yasbut min as-salaf. Salafun as-saalih hin jirtu wanni gartee akkasii. Tanaafuu taaziyaa namni sirraa du'e, Rabbi rahmata haa godhuuf, awwaaltee sadaqaa nyaachisii biraa gal. Wanni biraan jirtu. Akkas. Rahma, hayyee, meseejii ta'e amma agarra. Afwan yoo as dura barreessitee jiraatte. Hayyee, insha Allahu ta'ala karaa gaafii itti aantu ceenaa. Baga jiraattan ustaazii kennaa, gaafii qaba. Gaafiin kiyya sunnaa mutlaqaa jechuun sunnaa yeroo hin qabne, yeroo barbaadan salaatan. Wanni isii daangessaa maali? Salaata irraa, salaata zuurii irraa, asraa irraa, magriiba irraa wanni isii daangessu maali? Gaafiin takka tana. Itti aansee immoo lammaffaa, kan jiraannu biyya arabaa kana keessa, uummanni arabaa kun yeroo garii garii waliin salaanna. Magriiba tahitti, asraa tahitti, ishaa'ii tahitti, gaafa tokko tokko waliin salaanna. Gaafuma laallee miti, gaafa kana jama'aa waliin salaanna. Garuutu salaanni isaanii akka ajaa'ibaati. Allahu akbar jennaan, bakka Allahu akbar jennaan rukuu bu'an. Rukuu irraa sujuudatti odumaan dhaabanne, oduma waayuun salaatan, akka waa lolli wahii duubaan itti jiru yookaan waa cinqaa wahii itti bu'eeti malee qaayidaa salaataatii miti. Hattaa faatiyama iyyuu dandeen gara unoonni waliin. Kanaafuu jama'aa isaanii dhiisee adduma kiyya yoo hidhee salaate diliin maaltu narra jiraachuu barbaadeeti? Gaafiin tiitanu lamaan, inshaallah. Aslan sunnaan shari'atti dhuftee salaata gartee cufa boodaan, salaata shanan cufa gartee duraa fi boodaan dhuftee 12 sunnaan jechuu. Zuurii dura lama, boodaas lama akkasit dhuftee. Ammallee hadiis sayyaatiin immoo zuurii dura afur, boodallee afur dhuftee. Zuurii dura afur salaattee boodarraa yoo afur salaattee, lan tamassuhu naar jee rasuula islaami qophatti jechuu. Asrii dura rakaa lama lamaan afur jira. Magriiba boodarra ammaa durallee, "Salluu qabla al-maghrib, salluu qabla al-maghrib liman shaa" jee rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Magriiba dura salaataa, magriiba dura salaataa namni fedhe jee rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Haa ta'u immoo duuba sunnaan ta gartee akka tahiyyaa masgiidaa tuni gartee yeroo feetetti salaatta. Aduun ol baatus ol ba'uu baatus tahiyyaa masgiidaati ni salaatta. Garuu irra wal dhabde ulamaa'iin. Irra gaarii yoo gartee masgiida ta'ee udu'annaan sunnaa gartee udu'aadis ni salaattaa jechuun san akkasi. Waan maata gartee salaata gaarisaa kanaas akkasii bara. Keeniyaa tana as akkas. Masgiida gartee fooqii gubbaa jalli dukkaana, gubbaarra fooqii jira. Fooqii tana gubbaa cufarra gartee Keeniyaa tanatti masgiidaa jira. Gaaf tokko akkuma inni jiru kanatti yeroo nu geesseeti asrii ol baane bar waa afarsuumi kuma gartee nama duubaa uleen tumu jiraniitti odoo ati faatiyaan qaraane duruun ni gartee gakkutee sujuudeewu. Dalagaaf jira. Akkasi. Amma gartee takka sanii talamadaa wallaalummaa salaata akkana gartee ari'an kana hal yajuuzu duubaan salaatuun? Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Khallaad ibn Raafi musii'u salaat, maqaan isaa Khallaad ibn Raafi musii'u salaat kana, ergamaan rabbii taa'ee odoo sahabaa barsiisuu jiruute dhufee salaata qutqut godhee ka lukuu gartee firii lafaa guurtuutti dhabdhab godhee, "Assalaamu alaikum warahmatullah, assalaamu alaikum warahmatullah" jee. Wayta kan jeen, "Waalaikum salaam, salli fa innaka lam tusalli" jeen. Gurbaan salaanne, salaati. Ammaas akka beekutti Allahu akbar jee salaatee dhabdhabdhab godhe. Aboo gurbaan salaanne, salaati. Ammaas akkuma bare dhabdhab godhe. Hin salaanne, salaati jennaan, tanaa ol hin beeku, na barsiisi jeen. Itti hime duuba. Allahu akbar jii, qiblatichi garagalii, faatihaa qara'ii, ruku'a gizee gootu xumaaniinaa irra ture, sami Allahu liman hamidaa gizee jette ammas rabbanaa walakal hamdu qad ji'i, akkasuma gadi hin kutini. Idan duuba salaata nama akkana salaatu kana ka dhabdhab godhee salaatu duubaan yoo gartee akkana godhu taate irraa hiikkachuu ni dandeessa, naam, ni dandeessa. Irraa hiikkattee sirrii salaata sirritti. Maatul daliila yoo jettee, Useemii waan jedhu rahimahullah, eega gartee kiyyaa gartee Mu'aaz ibnu Jabal, sahaabticha gartee Mu'aaz ibnu Jabal duubaan salaatee, Mu'aaz ibnu Jabal ishaa'ii rasuulaa hojii salaatee dhufee ganda isaanii gizee dhufu, inninis kotu ishaa'ii gartee taqaddam jaaniin, imaama haafizul quraan waan ta'eef nu salaachisi jaaniin. Odoo salaachisu jiru ayata dheertuu qare. Inni guyyaa dalagachaa oole. Eenyu? Sahaabtichi kun jechuu, haraabtichi kun gaala isaa gibbii mooraa gartee masgidaa keessatti, mooraa masgidaa keessatti hidhateeti, mooraa masgidaa keessatti ol seenee salaatu seene. Warri WhatsAppii nutti dawwaltan nurraa dhiisa, dhaggeeffadhaa, live irra dabarsu jirra, natti hin dawwalinaa, hin dawwalinaa nutti. Maal taate? Bakka tiyya siif bu'ee beektaa, arrabbi nagana godhe dhiyootan na jejjeensa. Tanaafuu duuba salaata itti dheereyse. Salaata dheereysinaan irraa muratee kopha salaatee kute. Alaa kulli haal, eega kana gartee rasuula islaam akkana godhuusaa wayta dhagee salaata itti dheereessuu kana deebisi jiiniin, nama salaata balleessu min baabi lawlaa irraa murtee gartee wanni godhu akkas. Akkas eessuma kiyya waan feettu argattee warra deebisaan ta'a, ajaa'ibaa jedhan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafii qabaanis, gaafiin koo salaata keessatti jechuudha, yeroo salaannu waqta sujuuda bu'uudhaaf deemnu, viidiyoo biraa keessatti bakka biraa irraa akka dhaga'etti harkaan bu'uun akka gaalaati jedhanii, gaalli yoo ciisu dura harkaan bu'aa, akkasitti bu'uun hin ta'u, dura lukaan jilbaan bu'uu qabnaa dura jechaa dhaga'e. Amma immoo deebi'ee bakka biraatti ammoo jilbaan bu'uu irra harkaan bu'uutu irra gaariidha jedhanii, isa kana keessa kan filanname. Jazaakallah khayra. Hundaaf. Maasha Allah, baarakallah fiik. Warri obboleeyyan keenya garee keessan galchuu diddan jedhanii isin komachuu jiran, admiinonni gareedhaa warri asirra jirtan, anafaa admiina nan seenaa. Garee keessa galchaa, nama isin komachuu jiru. Obboleettii teenya Aashoo Ashillaa, atillee mee lakkoofsa isaanii fuudhee obboleeyyan keenya kana karaa warra admiinummaa qabutti yoo ifii qabaachuu baattillee dabarsuuf ni dandeessa. Saniifuu toltuu irratti namni hundinuu ji'aa jiru, wal gargaaruun dirqama. Mee namuutu karaa kheyrii wal yaama. Warri as keessa jirtaniis lakkoofsa isaanii fuudhaa karaa silaa barbaachisu geessaa. Isin warri asirra jirtan ammoo lakkoofsa namaa hin laaffisinaa, komii namaa tana firra araarsuu qabdan. Nama hedduu isin komachuu jira, gareera nu galchuu diddan jedhanii. Obboleessi keenya waan jedhu, bikka gartee viidiyoo biraatti fatwaa waan hin dhagee harkaan bu'uun hin jirtu, jilbi gaalli gartee gizee bu'u harkaan bu'a, akka gaalaatti hin bu'inaa jira, kanaafuu harkaan hin bu'inaa nuun jedhan warri biraa. Warri biraa ammallee gartee gizee nuti maas jilbaan buune, jilbaan bu'uun hin jirtu, harkaan bu'uudha nuun jedhani. Akkamii waan kana? Ulamaa'iin hedduurra wal qabdee hadiisni gartee jilbaan bu'aa jedhu cufti da'iif. Deebi'ee Ibnu Qayyim al-Jawzii rahimahullah harkaan bu'uun hin jirtu jee. Ibnu Qayyim al-Jawziin harkaan bu'uun hin jirtu. Harkaan yoo buute gaalli biqiltuun harka isaati, harkaan bu'aa, akka gaalaatti hin bu'inaa jee rasuula islaamii, tanaafuu harkaan bu'uun hin jirtu jee. Ibnu Teemiyaan rahimahullah hadiisa gartee wanni godhe asirratti Albaanii, Sheekh Muhammad Walloo irra didan. Ibnu Qayyim al-Jawzii irratti jechuudha, irra raddii godhanii didanii, gartee hadiisnummaan jilbaan bu'aa jiru cufti kulliin da'iif. Harkumaan bu'an jechuudha. Harkaan bu'an. Abdullah ibn Umar harkaan bu'a. Imaamul Bukhaariin eeysaan bu'an jee fidee harkaan akka bu'an fidee jira jechuudha. Kanaafuu waan jilbaan bu'anii jalaa didi, harkaan bu'anii harkaan bu'uu qabu namni akkas. Addunyaan fiixeessa. Guruppii keessa galchaa obboleeyyan. السلام عليكم. Allahu akbar. Afwan. Hayyee. Karaa gaafii itti aantu ceena inshallah, gaafii itti aantu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafiin qaba. Gaafiin tiyya zakaa maal irraa baa? Zakaa maal irraa baasa? Maallaqa irraa baasa immoo midhaan irraa baasanii? Yoo midhaan hin qabne maallaqa irraa akkamiif baasanii? Tilmaama isaa akka itti baasan maallaqni zakaa waggaatti baadhanii waggaa sanitti maallaqa qabu san yoo waggaatti naan deebiin yookaan midhaan waggaatti naan deebiin maal irraa kafalaa, akkamii kafalaa, asirratti akka addaan naa baaftanii barbaadan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin obboleessa keenya waan jettu dura zakaa maalirraa baasan? Maallaqa irraa ni baasan, daaba irraa ni baasan, garbuu irraa, qamadii irraa, midhaan irraa illee ni baha. Akkasumatti maallaqa irraa ni baha. Waan jechuu jiru maallaqni kun yoo amata naanna'ee liqii nama kanneen naan deebiin akkasimi midhaan illee yoo naan deebiin maal irraa hin baasa? Lakkoofsa silaa irratti isin qunnaman asiin ol baasaaf himee lakkoofsa isaan lakkoofsa isaanii irratti isiniif ergan kan isin karaa garee geessitaniif gartee namni hundi lakkoofsa yoo erge isinii qabamuu dhabuu mala, saniifuu lakkoofsa tokko karratti isin isaan qabatanii irratti isin ergan ergaaf hayyee. Dhuga garatti baasu hin jiru. Yoo gartee maallaqni isaa ala jiraate aman irra naanna'ee gizoo maallaqni dhufeef baasa. Midhaan illee akkasuma jechuun nama kannee waan gartee jiru nisaaba gartee maallaqni harka jiru kun. Akka maallaqa isaaf taa'u jiruutti hin laalamu kan inni namatti liqii kana. Isa harka gahu malee maal irraa baasaree? Yoommoo irra guddaan akka jiraate harka isa jiru immoo amanni yoo irra naanna'e masalan gartee isa harka jirtu sun bakka zakaa geessee bakka zakaa geessee gartee irra naanna'e khalaas irraa baasa, san irraa baasa. Hayyee, karaa gaafiitti aantu ceena inshaallah. Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaafiin qaba. Gaafiin tiyya akkana jetti. Ani kan jiraannu biyya Araba kana keessa. Namni waliin jiraannu nama lammii biraati. Kan dalagnu dalagaa hayawaanaati. Dalagaa hayawaanaa keessaa waan akkana horii horii qallanaan jedhee mariinatti fide namni kun waliin galu kun. Toleen jedheeni wal qarqaaree, anis hin qarqaaree, waliin hin qallee. Qallee kana isaan eegasanii jamaa fi fidatee jamaa isaa wajjin dhufanii, anillee biruman jira. Yeroo kana qalanii foon nyaatani. Yeroo nyaatan kana anillee hanga wayii waan anillee dhuduma sodaadhu garuu qalee dhuduma sodaadhu anillee waliin nyaadheen jira. Waan kana mee akkamitti ofirraa baasa? Ta lammataati. Ta lammataallee waan akkanaa mariinatti fidee jennaan guyyaa lammataa jecha. Guyyaa lammataallee mariinatti fidee jennaan alakkee waan kana harka keessaan qabu jedhee harkatti didee, garuu isaan qalanii nyaatanii ganama yeroo deebi'u foon kana argee xiqqoo hambisanii foon kana irraa nyaadhe. Mee waan kana dammoo haqa ta'uu beekee akkamitti akka ofirraa baasuu naaf hima. Horii namaa qalatanii nyaatanii? Horii jarri dalagaa isaaniitu beeyladaa qaluudha. Jarri kaafiraa kan inni wajjin jiraattu. Foon wajji qal'aa jedhanii itti wajjin qalanii yeroo isaan foon nyaatan innillee wajjin nyaate. Foon san akkamittiin ofirraa baasaa? Guyyaa lamadaa niin dide. Kanuma guyyaa duraa sanuu akkamittiin ofirraa Isaan nuu qalaa jedhaniiti qalanii fi foon onni godhan akkasii. Isaan hojiin isaanii olleessu guyyaa waan akkasii dalagan. Isaan waan qalan kanarraa foon hatanii nyaatanii jechuudha. Wajjin nyaatan. Ikhwaani, aslan namni muslimaa tokko waan namaa warra bira dalayduus ta'uu hayyama isaaniitti ala, masalan yoo hoteela dalagee warri hoteelaa silaa waan ati nyaattu laaqanaa fatara sin didanii san urfiidhaa fudhattee nyaatta. Abbaan manaatis nyaadhuu siin jaa. Laaqanaa fataraa fi raadallee sin dhorku yoo hoteela jiraatte. Kuni gartee foon eega qalijaan foon kana hatanii nyaachuun hadaa mamnuu haraam. Akkamiif irraa deebisaree? Foon san kiiloo hanga ta'onni godhi maallaqa namichaa keessatti firraa hidhee firraa baase. Gara biraatiin gaafiin tun ammas foon kaafirri qale nyaachuun ni jira waan jiru mas. Foon kaafirri qale hin nyaatan. Hin nyaatan. Kaafirri kamii? Ahlul kitaab ka sirriitti gartee kitaaba isaanii jala deemu ka Rabbiin gartee nu ajaje. Malee foon amma amaara maarree maarree qala jedhanii usaniituma gartee keenyuma ta'eetu kan naman salaanne yoo qale hin nyaatan. Maasha Allah. Akkas. Akkas obboleessa kee. Akkamittiin firraa baasu waan jiru gaafatee jirna fakkaata. Akkatti firraa baasu wanni kun khaxaraa yoo hime hin dhiisu. Itti deebi'uu dhabu. Walitti hin deebiini san gubbaan gartee maallaqa hangasa wanni godhee maallaqa namichaa keessatti firraa laaqu. Maasha Allah. Gaafii Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan obboleeyyan kiyya? Hundi keessanuu nageenya Rabbii isin bira haa jiraatu. Aamin. Hayyee, gaafiin qaba. Gaafiin kiyya kettu salaata leeylii odoon salaatu jiruu yoodhaafi salaata subiitiif azaaname anaa hin xumurin jechu, rakaa hammaa hoggaa duraa san salaatu osoon hin guuttatin yoo azaaname akkasumatti itti guuttadha moo bakkuma salaanni subii natti azaanametti hin dhaabaa? Hayyee, gaafiin kiyya kana fakkaata. Baarakallaahu fiikum, jazaakumullahu khayr. Namni waan beeku qabu salaatu leeylii oyta salaatu yeroo sa'aa ni ilaala, sa'aa ni beeka. Yoo rakaa afur salaate dafee rakaa tokkoon cufu qaba. Odoo itti nazaanne jechuudha taayimii warta odoo hanga inni itti azaanu eeguu hin qabu. Sa'aan gad kuttee gartee subiin dhiyaachuu yoo beekee lama lamaan afur salaatee dafee takkaan qargodhu qaba. Yoo rakaa ja'a lama lamaan salaatee jaarra ga'ees takkaan dafee torba godhee cufuu qabaa jechuudha. Eeggachuu qaba. Galee. Akkas. Yoo itti ilaa bakka sanii qabu jechuudha. Yoo itti azaane yoo irra wal khilaafan. Yoo itti azaane qaamaa fi wanni jidduutti hal yajuuz am laa. Gariin ulamaa'ii sahaabaan ni dandeema jaanii irra wal khilaafan. Ulamaa'iin gariin iqaamaa fi wanni jidduutti gartee rakaa gartee hanga hafeef san gartee qar godhuu ni dandeeyaa jaanii, Allahu alam. Ati alaa kulli haal yeruma salaatu bareeda. Yeroo salaatu bareeda. Hayyee, gaafii itti aantu ceena. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nageettanii warri garee kana keessatti argamtan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Gaafiin qabaa, gaafiin kiyya. Allahu akbar. Fakkeenya yeroo salaannee kaane jechuudha. Subhaanallah, alhamdulillah, Allahu akbar yeroo 33 yeroo jennu, wanta akka tafsee fayyadamuun sheekonni takka takka hin danda'amu, namoonni tokko tokko haraama, hin danda'amu wanti akkasii suni jedhamee, waa'ee sana addaan hawaasaa xiqqoo ifa naan taane waan ta'e irra namni tokko tokko haraama jedhamee wanta akkasii san tafsee Itti fufaa, sheekh. Ayi, obboleessi keenya waan jedhu, wayta salaata booda subhaanallah, alhamdulillah, Allahu akbarii, subhaanallah ugu 33, 33, Allahu akbarii 33, alhamdulillah 33 salaata booda jechuu ja'anii, dhiiroo tasbee tana gartee ulamaa'iin gariin gartee gizee waan kana gaafannu haraami, hin dandeemu nuun ja'anii, mee amrii tasbee tana akkam jettanii? Tasbii jechuu, tasbii ni beektanii, tasbii dhawatan tana jechuu. Dubbiin tasbiidhaa duuba aslan lam yasbut, hin sabanne. Hadiisni tasbii cufti da'iifa. Abdallah ibnu Mas'uud gaaf tokko ummata gartee rasuulaa du'ee salawaatu rabbi islaamu alayhi masgiida keessatti wali qaba wali naqaniiti dhagaa waan akka gonni taani cirracha gartee isaanii lakkaa'utti dhufe. Abi Muusa al-Ash'arii laaleeti caljee. Abi Muusa al-Ash'ariin kana duuba aboo dubbiin tun akkami jee Abdallah ibnu Mas'uud gaafate. Ay, duuba maal jetteeni isaanii gartee cirracha taa'ee lakkaa'u? Aboo, waan gaarii jeetumaan firraatti dhiisee jee. Sigalee? Sanuufa qabatan. Laa ilaaha illaa wahdahu laa shariika lahu lahul mulku zikrii tanatti godhu jiran cirracha kana masgiida keessa. Duuba maal jetteen? Awaanumaan jenneen an sumaan eegu jira. Abdallah ibnu Mas'uud itti dhufeeti dhiitee facaasee barjeen rasuulli isinirraa fagoo mitii barjeen. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii islaamu alayhi ammaa barjeen. Isin eeysaa fiddan gartee waan inni hin fidin. Waan inni hin fidin dhagaan lakkaa'uu eeysaa fiddan jeen. Abdallah ibn Mas'ud aaree lolee itti dubbatee jechuudha. Dhoorke. As deebi'e. Hadiisni tasbiidhaa akka jiru da'iifaa. Hadiisni ka qubaati. Quba lakkaawan. Quban maas bitaachan lakkaawan. Mirga lakkaawan, riwaayaa Abu Daawudi. Wahaadhi mustantiqaat gartee ragaa baatii jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Qiyaamaa ragaa. Gaafa qiyaamaa ragaa baati. Tana gartee kanan lakkooyta. Akkanan lakkooyta. Si hojii qabrii seenti. Si hojii qabrii seenti. Callee. Bitaachan lakkaawan, mirguma lakkaawita. Lakkaawuu dandeessa. Akkana asirraa qabattee takka, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 uggulama Taraa gidee lamarra deebi. baatee kanarra takka deebinaan. Taraa lamarra baatee kana takka, lama, sadii jennaan 33. Akkasii harkaan gartee godhuu dandeessa. Tasbiin hin sabanne, hadiisni tasbii cufti munkara jechuudha. Lam laa yajuuzu jechuudha. Min albidaa. Yuutabaru min albidaa. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Tasbih lakkisaa muslimni marti inni turre mita qabdu. Irra deebi mee jiif takka. Ijoollee. Nashiidaa takka jira beekta. Ta gaaf dur biyyee waraabne takka. Ayyee. Tasbih lakkaa'uun sunnaa nabiitti jettee gaafii jirti. Laalaa jasaabni kiyya tokko beekta. Ayyee. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, barruurra jechuu sunnaa nabiiti, tasbih lakkisaa muslimni marti jettuun isa beekan. Maasha Allah. Hedduu waan bidaa tanicha keessa dhoyne turre gaafas. Akkas. Hayyee, obboleeyyan keenya, kara gaafii itti aantu cina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaaffiin qaba, gaaffiin kiyyaas akkas jetti. Moolida kennuun akkamitti ilaalama? Maasha Allah. Moolida nyaachuun kun akkamitti ilaalama? Rabiul Awwaliin gaaf 12ffaa jedhanii kan moolida kennan jiru. Nyaachuun hin ta'a kan jedhanus hin jiru. Rasuulallatti sallee buusuudha homaa rakkoon qabu jedhu sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu kennuunis akkamii, nyaachuun kunis immoo akkamii, kun akkamitti ilaalamaadha gaaffiin qabu. Waan ajaa'ibaati. Rabiul Awwal arraan tana 8, 8 moo 7? Tooruma san jira. Toora kana. Dhiyaate guyyaa. Guyyaan guyyaa 12ti. Ilkee qaqqarachuu qabdan qaceellotti. Mooludni akkamii? Yoo isheen harkaa dha'uu baate. Idan duuba mooludni. Ikhwaanii, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan je'e: qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uunii yuhbibkumullah. Yoo Rabbiin jaalattan, Rabbiin yoo ka jaalattan taatan, na jala deemaa jiin, isin jaalata Rabbiini. Hal nahnu ittaba'na nabii sallallahu alaihi wasallam? Ergamaa Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi isa jala deemu jirra? Waan inni fedhu godhu jirra? Hal waan inni godhu gartee goonee jirra? Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi isniina guyyaa dhalate, isniinni guyyaa inni dhalate. Mooludni warri gartee eega Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi lubbuun odoo jiru guyyaan an dhaladhe jee re'ee qaluu dhiisi, lukkuu takka hin galle takka. Isii namaa sooman ta'ennaan guyyaan an dhaladhee jee. Guyyaan an dhaladhee jee. Sahabaa ergamaa Rabbii Abubakar, Umar, Usmaan, wa Aliy mooludan goone. Moolunni yoom dhufe? Ilaa qarnii 3, ilaa amata 300tti moolunni hin jiru. Maal, jaarraa shanaffaa dhufe? Jaarraa afuraffa moo shanaffaarra dhufe? Shanaffaa dhufe, alaa Bidatun faaximiyyatun ubeediyyaa Shiyaa fidee Masritti gartee dura dursoo gartee wanni kun godhame jechuudha. Ichi godhame. Adnaa shay daliilli tokko, ragaan tokko akka gartee sahaabaan ergamaa Rabbii yookaan Rasuula Islaamii mooluda godhee yookaan a'immatul arba'a quban qaban. Abu Haniifaa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafii, Imaamu Ahmad ibn Hanbal quban qaban. Qarnii Imaamu Shaafii ji, Imaamu Bukhaarii ji tokko gartee waan kana namni quba qabu hin jiru. Qarnii afraffaa shanaffaadha. Bidaatun ubeydiyya warra gartee faaximiyyaa warra kana gartee Shiyaa warra kanaaf fidee jechuudha. Eenyu harka keessaa qaba? Yahudaa. Yahuda akka gartee dhaloota Nabiyullaa Isaa jedhanii Kirismas as deemu kanatti kanaan wal fakkaatti. Kanaan wal fakkaatti. Kanaafuu mawlunni lam yasbut, warri gartee lafaa ka'ee jaalala rasuulaati. Sigalee sanga qallaa, gaala qallaa, isin rasuulan jaalattanii isin akkana. Namni rasuula jaalatu salawaatu Rabbi islaamu alayhi sunnaa rasuulaa jala deemu, waan rasuula islaamii jee godhu. Kun uummatuma nyaachuuf yoo ta'e malee akkas beektaa? Adalaa yajuus dhaqanu dhaquulleen hin barbaachisu, waa gartee bitanii kannuulleen hin ta'u. Waan dhiirti gaaf duriraatti takka yaadadha. Sheekh Abdulkariim hedduu nama isaan keessa ture. Isaan jala ture, yeroo dheertuuf isaaniif nyaadhamaa ture, uummata illee dammeessaa fi ture. Boodarra baaxila gizee harka jalaa deebi'ee waa hedduu irra baase, beekte. Maal jee seete? Akka Sheekh isaan Abdulkariimi. Nama nyaachuuf yoo ta'e malee akka waan takka faayidaa wanni isaan gartee rasuula jaalatanii godhan akkan jedhe. Maal jee seete? Ormi maqaa suufiyyoota himatan, suufiyyaa jedhanii beektaa. Suufiyyaan tun akka hiikaa siitti nama addunyaa haajaa hin qabne jechuudha, beektaa. Maqaa kana baafatan bareedaadha. Ormi maqaa suufiyyoota himatan ol bahanii tulluu gubbaa qubatan, hadraajanii galma guddaa jaarratan, isaanii fi mala nyaataa dhawatan, samii akkamii shafaa nabii harkatan jedhe. Yaa Oromoo, isin firraa nagartan, intala teeysan gabritti godhatan, tana haadhaan bishaan waraabsifatan, kani haadha abbaan biraa rakkatan, isaanii fi mala nyaataa dhawatan, samii akkamii shafaa nabii harkatan jedhe. Sangaa gaarii isin duraa qalatan, kalloo isaatirraa dibbee tolfatan, hoggaa isaan dibbee isaanii dhawatan, sheexaanaa fi jinniin jalaa dubbatan, kalqii Rabbii saniin sodaachifatan, isaanii fi mala nyaataa dhawatan, samii akkamii shafaa nabii harkatan jedhe. Rasuula mawluda goonaaf ija'an, waan asaabaa nabii Rabbii lakkisan, Abuubakruu Siddiiqii fi Umarfaan, warri dhugaa nabii Rabbii jaalatan haa qabannuu karaa isaan qabatan, samii akkamii shafaa nabii harkatan jedhe. Wallahi waan ajaa'ibaati. Isaan santu nurra jaalata. Abaabakr irra rasuulan jaalannu, Umar irra jaalannu, Aliyyi, Usmaan irra jaalannu. Warra jaartii fi ilmaan isaaniitii fi qabeenya isaanii hundarra rasuula jaalatu jarri. Silaa waan rasuulaa muuluda godhuun jiraatu taate isaanii godhaa. Isaantu godha. Isaanuu hin gooneef kan nurra jaalatan san. Nuti irra foonuma jaalannee yoo ka goonuuf taate malee, wallaahi yaa subhaanallah. Warri malolee lafa dhiitu cufti warra gartee foon baree beek. Nurra jaalatan saabonni isaanii, mawludan gooneef jaalala isaanii, jarri walleenuu foon hin fedhanii jedhin ture, beektaa, gaafa biyya ta'e. Akkuma keenya foon ni fedhanii, fooniif jaanii dhugaan dabsanii, nu haa godhume, nutis nu haa godhu akka isaanii jennee turre. Inshaallah foon namni jibbu tokkollee nu hin jiru. Foon magaalaa jiru kan maallaqa keessaniin bitachuu dandeessaniif jecha mawluda rasuulaa sallallahu alaihi wasallam ni jireettanii waan hin taane nama cabsachuu, ammas munkara hedduu tokko jira achi keessa. Nama tokko kachi ture maal je, guyyaa takka waan je ni yaadadha ammallee. Yeroo bariisaan tun geessee halkan kana dhiichisaa nabi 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 jechaa bulee, namni kun yeroo bariisaa tana beektaa lafti xiqqoonis dukkanooytee qabbanii takkaa dhufti, qilleensa tokko dhufa ka bariisaa kun. Hoggaa sa'aan san geesse namuu lallaaffatee dadhabe, warri qamees jimaan keessaa dhumee osoo utaalanii hurkanii. Allahumma salli ala Muhammad, yeroon qabbana waliin maxxana waan kanaa jira jedhu ni qaba jee gaama manni guutuu wal jala. Kunis intala bareeddu laallata, kunilleen isiilleen nama jajjabaa laallattee, namuu bakka jiru hundi bijaa jee. As keessa bakka munkara addaa waan himuudhaaf hin tollee dalagama jee, wallaahi. Waan addaa jira obboleeyyan kiyya, hanga yoom sobamaa oolla? Yaa dur wallaalaan abbootii teenya nyaatan, arra barannee bakka san hin jirru, bakka dur hin jirru. Fadhiidootu gurbaan hoggaa warra soddaa dhaqee isii daaraa keessa teessoo aanan fudhachuuf achi deemnaan waa jeeni beekte, sossobuudhaaf akkuma ijoolleen jaan san gartee waa jennaan, waan akkanaa irraa guddannee jetteen jedhani beekta. Waan akkanaa irraa guddannee jirraa jaan kagartee mawludaa fi waan akkana akkanaa waan bidaa tanaan nutti deemu. Waan akkanaa bira kunnee Bar jirraa ragaatti jechuutti hin himuu jiru, waan dandeenya. takka. Ragaan hin Waan jiru. takkatti hin jiru, yaa. Silaa rasuulli godhaa jaa takka sallallahu alaihi wasallam. Abaa Bakriitu godha, karaa isaanii qabadhaa jeemi. Usmaanii godha, Aliyyii godha, Umarii godha. Ammas Isaan beekta hin goone, sahaabaa irraa rabbummaan nu wal godhan jiru. islaami rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jee? Al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina. Namni gartee mawludaa jira jedhu diin Akka nama islaamaa diin irratti ittiin rabbi ide waan jechuudha. Rabbiin hin beekne, waan rasuulli quban qabne irratti ide jechuudha. Istidraakun ala Allah jechuudha. Ala Rabbiin rasuul. isinii guutee nuun jechaa jira. Ergamaa rabbii kaayina godhu jiranii jechuudha. Kijiba Akkasii godhu jiran rasuula gaa. salawaatu rabbi islaama alayhi akkas wayita mawludaa jira jaan. Akkas tanaafuu dubbiin hedduu khaxara, dubbiin laaftuun laalanii miti jechuudha. Sunnaa jabeessaa jennaan, warra mawluda goona jiru sunnaa rasuulaa jabeessa sallallahu alaihi wasallam. Dalagaan teenya qeebalamuuf sharxii lama nurraa barbaachifte. Akkaataa Nabi Muhammad ittiin nuttiin dhufe ta'uu qabdi. Rabbi qofaaf ta'uu qabdi malee wani nuti hojjennu yoo Rabbiif hin taane, yoo karaa isaanii irratti hin taane, dalagaan teenya qeebaltii hin qabdu. Naguma gaalaa fi korbeessa dibicha bittee warraa biraa geessite waan takka wanni isaan sii godhanii fi qeebaltii dalagaan teessan illee hin qabdu. Foon qalii miskiinaa fi manuma keetu nyaachisii yoo feete so'aa barkatta, wannichi dheeyitee harkatu takka illee hin jirtu. Jaarsaan irra fuudhuu deemaati sheeka du'aayii godhaa. Akkanaatu akkasii akkasii du'aayii godha, qadaadaa fi jooggaa aanan fuutee jaarsa jimaa cabseetteeni hoolaa bittee wannichi deemtuuf takka hin jirtu. Mana kee taa'itti du'aayii godhadhu, Rabbiin siif qeebala siin jenna. Obboleettii teenyaanis obboleessa keenyaanis akkasuma rizqii kana namaa kennu Rabbi, fayyaalleen sanuma. Hayyee, karaa gaafii itti aantuu ceena. Waan akkanaa bidaa irraa Rabbi najaa nu haa baasu jechaa. Garee gaaffii deebii. Gaaffii tokkoon qaba. Gaaffii an qabu tokko, du'aa'ii kadheen Rabbii kan kootiif yoo Rabbiin haajaa koo kana naa Successfully. 9, 7, 1, 5, 2, 8, 2, 9. Hayyee. Alo, assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Alo, ustaaz, akkam jirtan? Jirra wallahi, kun asuma jirra. Ustaaz, gaaffiin qaba. Kanaan dura illee gaaffii sadii wayi gisee sadii deebi'ee gaafadhe, naaf hin deebine. Gisee hundaayyuu Facebook fi YouTube irratti illee isin hordofa. Takutte galaanni haa fuudhu, orma gaafadhu. Naaf hin deebine, ammaaf gaaffii kana naaf qabachuu dandeessan? Gaafadhu. Booda gaafadhu naa deebistan. Gaafadhu, ayyee. Gaafadhu. Gaafadhu, ayyee, gaafadhu. Maal jettan? Itti fufi, itti fufi. Itti fufi. Okay. Ayyee. Gaafii obboleessi biyya waliin dhaabatte abbaan manaa qabdi biyyaa jechuudha. Ayyee. Erga eegas gara biyya ormaa kana dhuftee Ayyee. bakka Facebookii fi imo maal jedhan kanaan wal dubbisaa jiran, mucaa biraatti wal biranii jechuudha. Ayyee. Isi kan immoo ka duraa kan hin jaalanne, isiin maaliif hin jaalanne, jaalalli isii malee warris kenne, bakka isaan seenee bakka amma mucaa kana wajjin immoo dhuguma akkuma jaarsaa fi jaartitti waliin haasaa jiranii, imoodhaan, WhatsAppiidhaan, waa hundaanuyyuu jechuudha. Mee diliin isaanii kun maaliif ilaalama? Ayyee, takka. Hanga fixattee? Okay. Fixattee? Fixattee? Maal jettan? Fixattee jirtaa? Ayyee. Obboleettiin teenya waan jettu waan ajaa'ibaati. Obboleettiin teenya takka biyyatti biyya jaarsa qabdi, gabaabdutti biyya Arabaa dhufte. Akkasii biyya Arabaa dhuftee jechuu otoo daldalagattu Janaa gala. Gurbaa gartee imo fi Facebooka Messengera qabi gaa oofi dubbii gartee mana duubaatan eegalte haasa'u jirti dhiira biraati hojii. Ka duraa san odoo isiin hin jaalanne ni kaa godhanii, jaarsaa immoo hojuma jirti beeka. Jechuun Amma beektaa dubbiin tun tana kabiraa dhufnaan muka fidan malee barshee. Akkasi beekama. Beekama yoo ka duraa odoon hin jaalanne, odoo isiin hin jaalanne, wayita warri nikaa godhee ogguma san diduu qabdi. Namni tokko duularraa dheessee gale beeki gammachuu bakka saniin himu. Akkasimi. Dachiin gara galteetiin dhufe majaafeef. Garte Amma dubbii. Tunis ka biraa waan jaalatteef san duraanuu hin jaalanneen hin dhabamu. Akkasi. Alaa kulli haal, haa ta'u immoo jaartiin namaa dhiiraa wajji haasa'uun, dhiiraa ajnabii wajji haasa'uun haraami, mamnu'a, laa yajuuzu abadan, laa yajuuz. Silaa'uu dhiirtii dantaan qabdu jaartii namaa taate maal taate irrumaa nyaachuudha, inni irrumaa nyaachuu. Amma akka jaarsaa da'a 24 wajji haasa'anii wanni kun akkamiin laalamaadha? Diliin dilii gurguddoo jaartii namaa gartee da'a 24. Wanjalli siitii fi kaganda kaanileen adda adda tan. Akkas, wanjallisiitiif kaganda biraa gartee dantala dubraatii fi kaysii adda. Dhagumaan cafaqu malee wanni biraan jirtu. Akkas, tanaafuu duuba wanni kun booda gartee haasawni kun deemee deemee maali dhufe jechuu, wal bira dhufuu dhufaa, badiitti dalaguu dhufaa, zinaatti godhuu dhufaa, halaaf akkanatti gartee kajaartiin namaa bikkayyuu gartee Kanaadaa qabii, Ameerikaa qabii, Awustiraaliyaa qabii, namni jaartii namaa tana janajjanee baasuu jiru jaarsa jala guyyaa keessaa ka jaarsa wal jaalatan kana jaalattee miti, kana hojii haasoo eegalte baran kanan fedhu bar kana wajjin jiru jetti nagaya. Kuni gartee filima oofamuu jechuu, filima deemu. Filimni kun nyaadhamee jira, tura nyaadhame. Salaatu jayyoo fedhan. Een salaatu yoo fedhan gartee 1000 gartee xabiyaan qabu jan durumaanuu xabiyaa hojii jiraachuu jiran hanguma ka biraa hangama amma biraa dubbisuuti beekadhu, aadam biraa hojii haasa'u idan tuubatuuni baaxilaa waan jennuun nuti obboleetii ta'e tanaan. Rabbi sodaadhu. Rabbi sodaadhu, waan kana dhiisii, waan kana dhiisi. Ka isii haasoyisulleen. Ka isii haasa'isuus Rabbi sodaatee waan kanarraa fagaachu. Ikhwaanii, akkanatti ammaan tana gartee kara Kaanaadaa kana jaartii lama hedduu gartee lamaa sadi fa'a jaartii namaa ta gartee jaarsa samii dhooytee ka biraa heerumte odoo nikaa qabdu jechuu. Ameerikaa qabi, Awustiraaliyaa qabi, biyya Arabaa qabi, biyya teenya qabi. Biyya teenya qabi isaatiin natti fakkaata. Wanni rakkoo guddoon jirtu amma dhiira biraatii hojii haasoyteeti mana firdi beetii dheeytee, mana gartee maal jettanii? Mana murtii. Mana murtii dheeytee gaa'ela keessan gartee kiyyaan kun akkana kan godhe gaa'ela diige jaa guruu kaan bira kutte, isin duruu kaan bira kutte. Idan wanni kun duuba jahlii guddoo rakkoo guddoo fidu jirti. Kuni maal yoo jette, tokkoffaa wallaalummaadha, wallaalummaadha. Kanaafuu akkas jenna, inshaallah Rabbi sodaachuu gaarii. Jaartiin jaarsaan ati ka'a duyda abbaa kiyyaatti yoo jetteen akkamiin laalamaadha? Jaartiin jaarsaan ati akka duyda haadhatii, akka duyda abbaa kiyyaati yoo jette baaxila. Zawri maalifannaan laa faayidata fi immoo kakuu waan akkasii kakachuu hin qabdu takka. Inni akka gartee akka duyda abbaasiitii miti. Yoo inni immoo antii ka zahari ummii yoo jee, inni irraa maal ta'a jechuu, baatii 2 wal jala soomana. Akkas. Isiin immoo akkas jettee waa takka faayidaan qabu. Kakachuu dhabu. Hayyee, yaa subhaanallah. Wama ajaa'iba ajaa'ibaa jira dachii tanarra. Yaa obboleessoo. Wallahi zamanni kun zamana hedduu gartee nama Jaartii namaatii miti, qaadhimaa namaatu jinaajjanuu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam laa yakhxubanna ahadukum alaa khixbati akhiih Jazaakallah. hatta yatruka alkhaatibu qablahu wa yaazana lah. Akkas. Yoo inni si dura qaadhimate si dhiise malee, yookaahuu isiif irraa dhiise malee. Qaadhimuu namaa tana Qaadhimaa namaatu dubbisuun dhorkaadha shari'aa teenya Tana kunoo ta'in ani gartee irraa dubbadhee ture, gartee wanni kun jaartii namaa fuudhuu dhiisi. Qaadhimaa namaa dubbisuun mamnu'a. Intala gurbaan gartee qaadhimaa godhatee gargaaru waa cufa wal quba qaban kana gartee ati duraa fuudhuun dhorka. Mamnu'a jechuudha, qaadhimaa namaa dubbisanii jechuudha. Sagalee isiillee tottolfatteeti ani hin qabu qaadhimaa. Ani maarreen qabu jettee gurbaallee dogongorsiiste jechuudha. Kiyyaan akka badawaa godhataati kana wajji kamii jiraata jira. Akkana badawaa bargaa bar dubbii ajaa'ibaati, dubbiin badawaa tun halaakaa beekadhu, halaakaa ajaa'ibaati. Lanna ka duraa san yoon ta'iniif aboo kiyyaan san badawaati haqa coollootti itti haasawee gartee kalaamni isaa siirii isii godhu gartee akka ji'oonni jiru san gartee barbaaddi, laa san gartee baaxila jechuudha dubbiin halaakaa. Waan ajaa'ibaa jira beektaa, namni keenya kun wallaahi. Kamalee hedduun- Maaliif akka jaartii namaa tana baafachuun namatti toltu na ajaa'ibsiisa. Gaafa tokko biyyatti sheeka majlisa qabu bar jechuun uumaadha, xiqqoo namni gaggabaabaan hin jiru ka duwidarraa tulluu qabu. Sheeticha ilmi rabbiin kanneef fiqii, hadiisaa hunda rabbiin akka ajaa'ibaa kanneef. Maasha Allah. Jaartiin isaa akka ajaa'ibaa bareeddi, ijoollee shawaa tana Finfinneedhaa fuudhee. Tokko kanuma isallee isiillee beekuu dardara, namni kun wallaahi waaniif akka akkas godhu sheeka isaatillee bakka kana wajji kamii jiraatta, ijoollee akka isaa dhalta, maal taata, maal taata, maal taata, itti barreessee waluma lolaa oolan, waluma lolaa oolan. Guyya tokko akka carraa ta'e bilbila si yeroon fuudhu hoggaan akkana tuttuqee ilaalu, gaafas immoo tunillee maal hin jirtu, keessumaan barreessuufi ture, yeroo laalu kun. Isheenii nama akkanaati, ilmoo akkanaa dhalta, akkas taata, akkas taata, akkami kanaa jiraatta, anaa si fuudha jalaa bahi, akkas ta'e. Bakka yaa sheekha, irra booda dubbiin tee furmaata harkatti hin sheekaafillee hin himne. Isii bakka yaamee, akkami waan akkanaa kana dalayda, nama akkanaati wajjin akkami akkana taata? Lakkoofsa nama sanillee fuudhee itti dawwalee akka inni ganaa nama kanatti as hin deebifne godhee. Waan sana eega irraa murree booda dubbiin nagee taate. Barkaa mucaan ce'aatuma oolti, ce'aatuma oolti, ce'aatuma oolti. Irraas kutte, ni barbaanne, ni finna, irraas ni kutte, mashaqqaa nu keessa. Maaliif akka wanni kun barbaachise wallaahi na ajaa'ibsiisa, beektaa. Hedduu alaaka. Beekaa haa ta'u, wallaalaa haa ta'u, waan kana namni hundi irruma bobbee jira. Dubartiin jaarsa nagee hanka duraa hojii jiraattu gizee kabiraa janajjanuu eegalte, jaartummaan namaa tun fuula jijjiiratti, jaarsatti. Keeziin taane itti gaffitti. Waa daa'ee dambaate. Akka waan isiin agartee jirtu bar ifayyanee fi bakka isii tana isa hamaatti godha bar. Akkas. Khaxara wanni kana. Galchaa jedhee waadaa seenee yoo haajaan koo beedhe, haajaan koo kun immoo naan baane. Gaafii obboleessa keenyaa tan osoo gaafachuu jiru reefu karatti dhaabbannee, Rabbii kiyyaan du'aayii godhadhee, yoo du'aayiin tun naa qeebalamte waan akkanaatiin godha, waan akkasiitiin godha jee Rabbiif waada seeneetiin ture. Du'aayiin tiyya san naaf hin qeebalamne, waan san godhuun qaba moo nin dhiisaa waan jiru gaafachuu jira obboleessi keenyaa. Mee deebisaa fi. Yoo du'aayiin naa qeebalamteedha bar. Yoo du'aayiin naa qeebalamteedha. Yoo du'aayiin qeebalamte. Qeebalamuu baannaan waan jiran jechuudha. Dachiin naqeera. Maashaa Allah. Hayyee, gaafii itti aantutti ceenaa. Warahmatullahi wabarakatuh. Warroonni garee gaafii dhiiraa jalatti argamtan, gaafii takkan qaba. Gaafii kana keessa jimaa qama uummee akkamii, haraamummaa moo halaala addaan ka qabu xiqqoo addaan na baasa. Garuu sheekotiin gariin haraamummaa hin qabu jedhan, sheekotiin gariin immoo haraamaa, nama jimaa qama'e ittuun dhiyaatinaa jedhan. Mee akkami gaafii? Warri jimaa qabu gaa jimaan halaali numa jaati. Jimaa qama'uun tun Sheekh Warfaa warra jimaan tu'ini waan isaan jaan dhageeffannaa. Ajaa'iba! Dubbiin jimaa tun hin dhaabbattu takka gartee yoo kaates. Haa ta'u. Amma haaraa mijuurree eegimee akkamitti haraa mijee loluu hedduun dhufame. Akkasi. Jimaan aslan, ikhwaanii, waan gartee ulamaa irra wal dhabde. Ulamaan hedduu irra wal dhabde. Ulamaan gurguddoon ta gartee fatwaa gootee jimaan haraam jettees ni jirti. Ulamauma gurguddaa irra ammaas gartee ta jimaa tana gartee Ifumaafuu mooyyee dhawattuu jira. Isin galee amma dubbiin. Akkasii jirma buuja toomaa sanii isin dhiisu beeku. Kanaafuu amriin jimaa tun hedduu gartee alaaka. Hedduu akka gartee malee nama dhibdi. Malee salan gartee kibaar ulamaa irraa warri gartee jimaan haraami je'e, ومنهم الشيخ محمد ناصر الدين الألباني, waan je'e silsilaa da'iifaa tana keessatti tahriimul qaat je'eeti fida. Ibnu Baaz akkas je'e, Useymiin akkas je'e, ulamaa Yaman gariirraa. Achuma keessa ammaas Yamanuma keessa jimaa waan jiruuf ulamaa Yaman irraa gariin gartee humaan qabu, warra jimaan gartee jarrabna alqaat qamaanii agarree jirra, humaan qabu warra je'e jira. Tanaafuu amriin isaatuun mutahayyira immoo waan takkaa jira. Jimaan kun yoo gartee odoo qamaatuu taayimii yeroo ta'e sirraa fixe, salaata asrii irraa sin kaafne, subii gartee si wanni hin jenne, daran gartee ashaddu tahriim. Haraamummaan isaatti jabaataa jechuudha. Yoo gartee ibaadaa si dhoorke wanni kun halaaka. Yoo rakkoo sirra fide. Kanaafuu wanni kun gartee hedduu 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 irra wal dhabde ulamaa'ini. Allahu alam, inshaallah. Jimaa kana ofirraa. Laal, saahiba kiyya tokkoon na ergee ture waa'ee jimaa kana dhiyoo tanan. Hedduu dubbisee dubbiseetiin beeki jimoo si jibbisiiftoonni ulamaa'in hedduu irratti haasawanii waan kana. Irra haasawanii. Numaattuu dararaa jimaan qabu tana bidararil khamri wal meeysirin qixxeessan. Maaliif jennaan, limaa fi min diyaa amwaal, tokkoffaa horii balleessuu keessa jira takka, wazihaabil awqaat, yeroo teetii keessa bada lama, wal jinayaati ala sihaa, fayyaa teetii irratti ammallee dhiibba fida. Sadii. Akkasii miti? Wabihimaa yaqa'u tashaagulu anis salaat, ammallee isaa fi tamboodhaa qabadhu, tamboo aarsuu fi jimaa isaan ammaas salaata irraa namni kun shaakalama, salaata irraa shaakalamaan ammallee وكثير من الواجبات المهمة يشغل عنها لأجله. Amma maal seete? Kamsu daruuriyyaat jedhaniiti. Kamsu daruuriyyaatiin akka jirutti argama jimaa keessatti. Kamsu daruuriyyaan tokkoffaa tadiyuul amwaalii, yeroo bartee balleessuu kan amma kan mateettu kana hedduu hedduu beekama kun. Warra Rabbiinuu irraa callisee fittiin qoqqonnujuu jira jennu lamaa irraa ammallee. Maaliif jennaan, halaalin sooma Rabbiin Quraanaa fi hadiisan halaal godheedha, haraamillee wooma Rabbiin hadiisaa Quraanaan haramseedha. Waa'ee jimaa kanaa Quraana keessallee hin jiru, hadiisa keessallee wanni haraami jiru hin jirtu. qaadii min warri ijoolleen ni jira min ulamaa Yaman. Insha Allah, alaa kulli haal, dubbiin akkuma sheeyni jeessanii nuti wanni jennu yoo jiraatte yeroo irra gubuu, salaata irra dabarsuu, akkasumatti waan takka takka ni jirti, waajibaata akka sababa isaatiif jecha dagannu, waan akkas akkasii irraa Rabbi nu haa tiisu. Hanga danda'ametti iftiisuu qaba namni keenya. Yoo jimaan akkan akkasii jette buucaanuu naman dhiisan akkuma inni san yayyee mee tana asuma gabaabsinee karaa gaafii itti aantu ceena, insha Allah. Warahmatullahi wabarakatuh. Akkam obboleeyyan teennaa, warroonni garee gaafii dhiiraa jalatti argamtan? Gaafii takkan qaba. Gaafii kana keessa jimaa qama uummee akkamii, haraamummaa moo? Gaafuma obboleessa keenya irra deebi'ee. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan teennaa qaqqaalii fi jajjaalatamoo, akkam warra guruuppii kana jalatti argamtan? Akkam, fayyaa qabdanii jirtu? Gaafiin qabamee gaafiin kootillee dhoqqeen horiitii fi shishii re'ee kun mee akkamitti ilaalama? Namni tokko tokko inni kun uffata hin najisuu jedhamaati. Dhoqqeen horiitii fi shishii re'ee kun jiidhan mee akkami, uffata namaatti yoo faca'e ni najisa moo hin najisu? Akkasiiti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Gaafa nabiibaa jimaan hin jiru, habiibii kiyya. Ayyee. Shishii. Hurguu re'eetii fi maali, fincaan re'ee ati alaa kulli hal. Hurguu maal? Hurguu maal hin beekan. Maal jedha sin Saadi nu beekaas. Hatta maal jedha hadiisa tokko irratti. Ana awwalu marra maal jee bira. Kunna naakulu maali waraqaa shajar jeeti. Hanga tokkoon keenya hurbuu akka re'eetti. Akka hurbuu akka re'eetti wanni godhe. Udaan xixiqqaa sana jechuudha. Wanni alaa kulli hal fincaan re'eetii fi kaloonii udaan isaaniitii fi kun najisa ni qaba waan jiru obboleessi keenya gaafa. Amma gabaabduutti obboleessi keenya waan jiru, fincaan loonii, faltiin loonii, udaan gartee re'eedhaa, fincaan isaa kun akkamii, gartee nama ni najisaayii? Hin najisu. Hin najisu. Dhiigni re'eetis. Waan foon isii nyaadhamu. Akkas, wanni foon isii nyaadhamu gartee xahar. Gaala wanni isaan daliilfatan fincaan gaalaa dawaaf dhugaasan. Wanni haraam, wanni najisaa dawaan taatu. Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi warra gartee uraaniyyoota Imaamul Bukaariin achirra fideeti fincaan gartee loonii re'eetis akka gartee xaharate fida. Egalee faltiinis. Faltiin akkamitti xaharaa cumaa yoo jettee, cumaa gaafa Rasuula salawaatu rabbi islaam alayhi isaa kaabaa gartee sujuudu jiru. Fidaniirra. Fidaniirra kaan Abdallah ibn Mas'ud ijaa tiyyaan odoon arkuu jee. Dilluu gaalaa irra kaanii. Dilluu gaalaa sani fi gartee cumaa tortora gartee gaalonni godhan. Kanaafuu salaata duraan balleessine. Si galee waan maata fincaanii wata warra gartee uraaniyyoota dhugaa jeeni, warra gartee Madiinatti dhukkubsatee saniin dhugaa jeeni, dhuganii fayyanii jechuudha. Kanaafuu xahara. Leensaa Muhammad warruma asirra jiru kanaaf mee akkami gaaffii gaafachaa jirti BTG ni gaafadhu. Ayyee, karaa gaaffii itti aantu ceena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaaffiin qaba, gaaffiin kiyyaas akkas jetti. Moolida kennuun akkamitti ilaalama? 9, 7, 1, 5, 2. Ayyee, itti fufa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maali amriin akkana? Itti fufi, itti fufi, ayyee. Gaafii tee si deebinee jirra. Achumarra yoo liveiin hordofu jirte yoo ta'e gaafiin tee deebitee jirti. Obboleettiin tee Rabbi sodaachuu qabdii. Nama sanirraa fagaachuu qabdii. Osoo jaarsa Nikaa namaa odoo qabdu. Osoo nikaa namaa qabduu, osoo nikaallee godhattee nikaan nikaa gubbaan hin hidhamu. Akkasuma jaartii namaa tahachuu isiitii wajjin dardaraa wajjin janaajjanaa haasa'uun isiitu wanjala guddaadha. Yoo kan tarii osoo haasoon badii keessa kan buutu taate, akka shari'aa Islaamaatti dhagaadhaan cafaqamtee du'uu qabdi. Kanaafuu wanjala kanarraa fagaachuu qabdii waan jiru isheenii deebisee jira. Akkas, jaarsuma isii ka duraa sanit deebitee isaa wajjin jiraachuu, yoo haalli wajjin jiraachuudhaaf ka isaan rakkisaa ta'u ta'e, akkaataa shari'aan isii eeyyamtetti addaan bahuu ni dandeessi. Waan saniichiitti nikaa namaatiin taphachuun hin ta'u. Nikaan kun waan qaaliidha, obboleeyyan, ittiin taphatina. Ayyee. Kun akkamitti ilaalama? Rabi'al Awwaliin gaaf 12ffaa jedhanii kan moolida kennu. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota qopheessitoota keenya. Gaafin koo naaf hin deebine. Gaafin koos akkana jedha. Amma bakka tokko tokkotti, fakkeenyaaf amma abbaanii biyya keessa jiraate, intalli yoo biyya alaa jiraatte. Gaafii tana si gaafadheetiin ture, obboleessi keenya hin dhageenyeen se'a. Gaafii takka ta'u obboleessi keenya gaafate jee si gaafadhee yaadattan. Nama tokko obboleessaa fi obboleettii waliin biyya alaa jiran numaa jimmaa kanaa miti kakuteen si gaafadhee ture. Ayyee. Waliin biyya alaa jiran yeroo gaa'illi Obboleeyyan isaan. Obboleeyyan intalaa fi gurbaa yeroo gaa'illi isaanii gahetti isaatuun nikaa godha. Abbatti hin himne waa takka illee. Obboleessumaan nikaa godhee eega nikaa godhe booda bara abaluu dheengadda akkattiin nikaa godhee jira jee nikuma godhe kana beeksisee maallaqa biyyatti abbaa ergaaf. Nikaan kun akkamiin laalama? Osoo abbaan jiruu obboleessi irraa bakka bu'ee godhuu ni danda'a? Keessan gaafanne waan jiru obboleessi keenya kun gaafatee ture gaafii tana si gaafadhee ni deebitee turte ammallee mee irra deebi'aa fi. Ee ati abbaan yoo gartee odoo jiruu beeyta abbaan gariin ilmaan maal jedhan beeyta? Yoo gartee obboleeyyan kee kana yoo ani wanni hin jennellee nikaa godhi ka jedhu ni jira. Yoo inni nikaa godhellee ka abbaan jaalatu jira. Lanna'uu obboleessinis nikaa numa godha. Silaa aslan abbatti wani beeyta. Obboleessillee nikaa ni godha. Eega nikaa godhe booda abbaa akkanatti nikaa godhe yoo jee abbaan irratti hin didin nikaan numa tahaa jechuudha. Amma gaafaan biyya jiru nama tokko tokko nikaan godhuu ture beeyta. Osuma abbaan kiyyallee hin jiru obboleessin irra guddaallee na bira jiran. Tarii yoo nuti hin jiraanne eeysan nu barbaadda amma osoo nuti jirruu nikaa godhuu baruu qabda jedhanii ijoolleen adeera ta'uufillee akkasumatti nama tokko tokko nikaa osoo isaan na bira ta'aniitiin godhuu ture. Yoo isaan akkasii kaayyaman taate dhugaa uumaan qabu. Ammoo osoo abbaan jiruu yoo nikaa godhan abbaan gariin ni aara. Akkanuma duruu ijoolleen mizaaba keessaa na baaftee naa achi marii fixachuu eegaltee jee kaa'uu jira. Yoo akkasitti tarii aaree nikumma isaanuma kanaa. Qabee abbaa ni beekan isaanuu. Ayyee abbaa kanaa wallee lafaan si'a. Uumaan qabu ayyee san taanaan. Hayyee kara gaafii itti aantuu ceena. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan fayyaa keessani? Gaafii kiyya kan qabu jechuudha. Calleen tasbiiha godhuun akkam fakka'a? Calleen tasbiiha. Hayyee obboleessa keenya kana gaafiin isaa reefu deebitee jirti. Tarii tara lamarra deebineen se osoo naqanii. Nama biraati laki isu ka biraati. Kuni? Kun ka biraati callee jechuun jira kun. Allahu akbar. Gaafii isaa haqeetiin jira. Hayyee. Sanuma deebiteef jechuma keessa Deebiteef jechuma irratti. Jechuma keessa deebiteef. Hayyee gaafii itti aantu ceena. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba. Asirratti shamarran gaafachuu fi dhiirti qoftiin gaafachuu adda naaf hin baane. Ani garee kanaaf haaraya. Admiinonni garee obboleettii teenya tana karaa garee shamarranii dabarsaa dhiira keessa jirti. Ka dhiiraaf dhalaaf kan biraa jiraatu taates lakkoofsa keessan naa kennuu dandeessanii dhiifamaa wajjin. Gaafiin kiyya abbaan mana kiyyaa biyyatti galee ani asin jira. Amma tokko na duuba teesteetii dhufta jee nagumaan wal taanee galle. Erga galee eessa jirtaa maaliif jirtaa akkam jirtaa je'een hangaafanne. Ammas akkas gubbaan ani maallaqa itti ergee warra kiyya deemiti wal baradhu ni jennaani ani didde achi deemee waliin hin baradhu ummata warra keessaniinii naan jee. Kanaafuu mee maaltu narra jira ani isaa wajji jiraachuu hin barbaadu hiikuu hin barbaada. Na hiikeennaanis koottuu mana shari'aatii mana firdi beettiin si hiikaa koottuu asii naan jee. Takkanaatii gaafiin tiyya maaltu narra jira ani amma maaliin godhu? Hayyee deebisaaf. Wallaahi dubbiin nama dhibdii akka malee jaarsinis dhiirti gariinis amma jaartiin amma biyya arabaati masruufallee itti ergu jirti. Maallaqa hoodhootii gartee waciillee isumaa danda'a dhaqii warra keenya barii jetteen warra keessan baruun fedhuu yaa ikhwaanii wallaalummaan tun rakkoo guddoo fidu jirti. Jahliin akhlaaqa dhabuun dhiirti garii bultii ifii dhiirtii ifumaaf diigu jirti. Ifumaaf irra guddaa balleessu jiran. Bultii isaanii harka kaayanii ifiif balleessu jiranii jechuudha. Tanaafuu nuti waan jennu hanga dandeessu gorsi digalee gorsi daftee jerjertee gartee na hiikii hin jiiniin. Daftee jerjertee inni gartee mana murtiitti waliifnaan. Ayyee. Tanaafuu Maal irra turre? Jaarsi jaarsisii ka biyya jiru. Akkasi. Akkamiin godhuu qaba? Akkamiin godhuu fadhaan amma jibbeetiin jira, warra keenya wanni godhu amma wanni gartee bultii diigurraa takka yoo gartee na'ii kijee mana murtii achi kootu mana murtii jaa. Wallaahi ukti teenya gorsi, akkam warra keessan dhaqu godhi, yaalii godhi inshallah. Rabbi siif haa qajeelchu. Rabbi haa qajeelchu. Inni biraa takka kan nuti jennu hin jirtu. Abbaan qabeenya ilmaa hayyama isaatiin ala yoo nyaate akkami, mafsada qaba? Ilmo hoo erga fuudhee irraa bahee qabeenya isaa addatti kennaniifi booda haqa abbaa osoo abbaan hin hayyaminiif yoo nyaate akkami, haraamummaa qaba? Kana akkamitti ilaaltan mee deebii isin irraa eeggadha, galatoomaa. Gaafii lama: takka abbaan horii ilmaa nyaachuu danda'a. Ta lamadaa ilmi eega gartee abbaan qoodee booda horii abbaa nyaachuu danda'a. Awalan gaafii lama obboleessa keenya ka gaafate, abbaan horii ilmaa nyaachuu ni danda'a odoon gaafanne? Ni danda'e. Abbaan kee horii kee ومالك لأبيك. أنت ومالك لأبيك jee rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Gurbaa tokkotti dhufe, yaa rasuulallah, abbaan kiyya kun horii na jalaa fixe, dukkaana seeneetuma jurdii seenee waa guurrata, jaarsi kafnu godheeti, maaltu malaa jeen. أنت ومالك لأبيك jeen. Horiin keetii fi atilleen ka abbaa keetiiti. Abbaan kee waan fedhe fudhachuu dandeeya seenee jechuu takka sani. Ta lamadaa ati abbaan kee eega horii fuudhee sii kanne booda, sigalee eega horii achi sii baasee sii kanne booda, deebitee horii kee fixxee ka abbaa keetii nyaachuun من عقوق الوالدين irra. Horii abbaa keetii saamuun من عقوق الوالدين, manguddoo saamuun. Tanaafuu ممنوع, dhorka akkasii qaamee jira. جزاكم الله خير جزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshaallah, obboleeyyan keenya kan dubartoota gaafii teessan hedduu nu bira haftee jirti. Inshaallah borutu gaafii ta dubartootaatti yoo rabbii keenyaan taate sa'aatan akkasii jirra, nu hubadhaa isiniin jenna. Irraaf ammoo nuuf kolchaa, gaafii akka malee nu baay'ata. Messenger irraa illee yoo xiqqaatte toora gaafii 90 nu dhufee jira, hundinuu deebisaa hin harkanne. Har'a immoo tanuma jammaata dhiiraa qofa jala oollee, maaliif dhiira nu dura dursitanii isin cinaatti? Inshaallah yoo ati akka fedhellee ta'unumaa isin dura gad dhufe ni beeytanii nurraa uumamtanii, saniifuu nurra laalinaati. Inshaallah teessanis borutti aansina. Ayyee, السلام عليكم ورحمة الله.